Akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kabajamoo kun araata biyyoolessa Oromiyaati. Araata biyyoolessa Oromiyaa irraa qophii addaa tokkoof keessummaa keenya qabannee isiniif dhiyaannee jira. Keessummaan keenya ajajaa Obbo Babaa Jaarsabaayif Galgooti. Jaarsabaayif Galgoo waliin haala waliigalaa qabsoo Oromoo dirree irra jiru. Akkasumas injifannoolee adeemsa gara fuulduraa akkaataa itti qabsoo bilisummaa Oromoo goolabatti taasisanii fi qabsoon bilisummaa Oromoo akkamiin hubatamaa jira akka jedhu waliigalaa keessaa alatti yaada irratti nuu kennuun nu waliin tura. Yeroo rakkisaa hojii guddamaa keessaa dhimma barbaachisaa hawaasa keenyatti dubbachuu qabna akka jedhuuni yeroo isaa qoodee nu dhiyaatee maqaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenyaan galateeffachaa jaala kiyya nagaa fuudhee gara marii keenyaatti ceenaa. Jaarsabaayif akkam nagaadhaa baga nagaan walitti deebinee wal agarre. Nagaa jaalladhaan gaarii atis nagaa walitti deebinee guyyaa guyyaatti haala hojii nama wal argina. Baga wal agarre ammas baga nagaan bultee walitti deebine. Ayyee egaa guddoo galatoomii siin jechaa gara yaada ka'umsaaf ta'u kaasneetu marii keenya bal'inaan itti deemna. Ayyee egaa haala qabsoo bilisummaa Oromoo dirreerraatti dhiyeenyaan hoogganaa jirtu wal qabatee dhimmoota garaagaraa kaasuu dandeenya. Ka'umsaa irratti walumaa galatti qabsoo bilisummaa Oromoo maal akka fakkaatu haalli sochii qabsoo bilisummaa Oromoo naannoon dirreerraa gaggeeffamaa jiru akkuma zoonii keessatti yeroo ammaa maalirra jira maal fakkaata sanarraa kaanaati maal jechuu dandeenya? Bareeda jaala kiyya fayyaa ta'e gaafii jalqaba haala qabsoo bilisummaa Oromoo zoonii kana keessatti maal fakkaata jedhuu fi sochiin waraana bilisummaa Oromoo zoonii kana keessa jiru haala kaleessa dheengaddaa irraan addatti bifa bareedaa fi gaarii qabsichaa fi abdii guddaa namatti horuu fi warra waraana bilisummaa Oromoo hin jaalannee fi argaa isaa hin barbaanne akkasuma dhabamuu isaa jaalatutti yaaddoo guddaa waan ta'uudha haalli irra jiru. Haala sanaaf ammoo ragaa olaanaa hedduutu lafarra jira. Isa yeroo garagaraatti gara miidiyaa irraati biyyoolessa Oromiyaa kanaan darbaatuma oola. Loloota inni geggeessaa ture jechuun bara 2025 amma keessa dabarre kana leenjiilee babal'aa dirree garaagaraa irratti leenjisaa turu. Lolanii kaambiilee garaagaraa buqqisuu meeshaalee garaagaraa irraa hiikkachuu fi hanga booji'uutti sochii babbareedarra ture. Akkasumallee lafoota kaleessa keessatti mul'anne waraanni kun keessatti iyyuu hin beekne jechuun akkuma waliigalaatti kutaa Oromiyaa kana keessatti lafoota hin dhadhaqqabnee fi lafoota dhadhaqqabnee keessa jiruutu jira waan ta'eef lafoota kaleessa hin dhaqqabin akka fakkeenyaatti 2024 bira hin gahinii hedduu bira gaggahuun caasaalee isa uummata Oromoo fi waan obsa Oromoo barsiisuuf akkasumallee ni tarkaanfii gara duraatti waraana bilisummaa Oromoo waliin akka inni tarkaanfatuu fi waan lafa qaqqabsiise bal'aatu jira. Walumaa gala haalli jiru gaarii jechuuf jaala kiyya adeemsi mootummatiin xiyyeeffattee deemaa turte sanaan yoo wal bira qabdu sochiilee babal'aa isiin gochaa turterra aanee sochii sanarra aanuu qofaayyuu miti lafoota haaraa ammasiin jedhu kana hedduu qaqqabachuu fi akkasumallee kaambilee hedduu keessaa buqqisee baasu booji'u meeshaa irraa hiiku ammasiin jedhu kuni bal'inaan waan gara miidiyaa irraati biyyoolessa Oromiyaa kanas daddarbaa ture. Haala bareedaa fi abdachiisaa irra jira uma jedhu sana kaasaa jaaldaandii fayyaa ta'e. Irra sii deebi'aa ree gabaabsee akkam? Lakke waan rakkoon hin jiru itti bu'u. Ayyee egaa jaal ulfaadhuu egaa qabsoo haala kana fakkaatu naannoo sanatti deemaa jiru wal qabatee
akka bara 2025 dabarsine baatii darbe keessa xumurameen akka zooniittis ta'e akka waliigalaatti dhaabni ABO waraana bilisummaa Oromoo maal milkeesse jettee yaadda ofumarraa kaatee akkaataa gaggeeffamaa jiru amma kaasteetta milkiidha maal jechuu dandeenya as keessatti? Bareeda gaarii jaalladhaan fayyaa ta'e milkiin akka waliigalaatti jiru milkii amma reefuu kakkaase sanaan garaagarummaa hin qabu. Akka jaarmiyaa ABO'tti reefuullee kakkaaseera bal'ina isaayyuu keessa deemuu yoo baadde. Duulli egaa lafarraa fi qilleensarraanis ture ulfaatama ture. Duula lafarraa fi qilleensarraan ture sana injifachuun waa milkeessuudha. Duula sana injifannee duula sanarra aannee bara 2025tti tarkaanfachuun injifannoo yookaan milkii bara kana milkee yaada. Biraan hojiilee bal'aatti ture bara kana. Waraana haara kaleessuutu jira. Qondaala haaromsuutu jira jechuudha. Hagaa qaama siyaasaa haaraa barsiistutu jira. Qaama siyaasaa haaromsituutu jira. Hojiilee bal'aa akkasii keessa turre milkeessinee milkii sanaan gara 2026tti tarkaanfanne. Akkasumallee loloota amma kakkaasaa ture suni zooniilee cufa keessatti waan ture jechuudha. Xiyyeeffannaan diinaa guddaan egaa bara kana ololli balleessine jedhullee numa deddeema. Sun dhugaamoo dharasa jedhu bal'inaan kaasuu numa dandeenya. Duula bifa sanaa waraanicha balleessuu fi gara duubbee waraanaatti akkasumallee gara bobbaa waraanaa irratti goggodhamaa ture kan lafoof kan qilleensaa irraallee injifannee irra aannee bara 2025tti tarkaanfachuu fi karoora 2026 sanayyuu qindeeffannee hojiitti seenuun milkii guddaadha yaada. Milkiin jiruu lafarratti bareeda. Isa qilleensarraa kana waan caaluutu lafarra jira isa jedhu sana sii kaasuuf jaala kiyyaa gama leenjii waraanaatiin illee egaa kun warraati biyyoolessa Oromiyaa kanarra jira. Zooniidha. Zoonitti leenjiin yeroo garaagaraatti leenji'ee waraanni haaraan bobba'uu fi qondaalli reefuu kaasisuun bobba'u. Sanaaf milkii bareedaatu jira jaalladhaan. Egaa haala kana fakkaatuun waanuma har'aatis gabaasaa ture, atillee kaastee waggaa guutuurraa dubbatamaa ture. Waggaa guutuurraa dubbatamaa ture bifa kana fakkaatuun kaastee jirta. Mee as keessatti egaa waan ololaallee xuxxeettaa olitti bal'inaan kaasuu hin danda'a jetteetta. Milkoomina kana keessa gufuuleen akka qabsoon kun hin tarkaanfanneef qaama PP'tiinis haa ta'u kanneen qabsoo bilisummaa Oromoo bifa deeggaruu fakkaatuun garuu immoo qabsichi akka inni hin tarkaanfanne wantoota godhan tarkaanfachiisan haalota garaagaraan gufuuwwan bara sana keessa bara 2025 keessa turanii hojii kana akka inni hin milkoomneef mul'achaa turan maal fa'aa ture? Egaa irraa hantanii milkaa'uu kaasteetta sanumarraa nu tuqiti. Akkamiin irraa hantaniis kan ifuu danda'u kan ifuu hin dandeenye akka jirutti ta'e kanneen namni hubachuu qabu jettee yaaddu fi kanneen irraa dubbatamuu qabaa. Waraanni bilisummaa Oromoo gufuu akkas akkasiirra darbee ABO'n gufuu akkas akkasiirra darbee sadarkaa kanarra geeraa waan amma tolitti kaastee boris kan kanaa olii hojjetamuu danda'a garuu sun maal fa'aa ture rakkooleen turan kan jedhu itti irraa nu kaase.
Gaarii hayyee jaala kiyya. Gufuulee mudachaa ture, gufuulee akkamiitu turee fi haala amma ka'ee waan bara 2025 keessa milkeessinee fi gufuulee ture waan jedhu suni gufuu ture sana akkamiin irra aanta waan jettu kaastee turte. Akka atiyyuu kaaste gartee miidiyaadha waan ta'eef tooftaa ittiin diinarra aananii asirratti bal'aan ka'u silaaftuu kun hubatamaadha. Jalqaba duulli ture gufuuleen ture jalqaballee gara gubbaatti akkuma kakkaasaa ture gufuulee hedduutu ture. Gufuulee hedduu turan keessaa xiyyeeffannaa bal'aan PP'n gochaa turte waraana bilisummaa Oromoo balleessuu fi xiqqaa miti duula guddaa gochaa turte jechuudha. Fi gufuulee bara darbe kana keessa mudatee fi haala kamiin irra aantanii jedhu suni gufuuleen silaa qabsoo keessatti hin dhabamu maaliif jennaan riphee lolaan uumama isaatiiyyuu rakkoo keessaa dhalata. Rakkoo keessaa dhalatee furmaata rakkoo ta'a jechuudha. Riphee lolaan rakkoo keessaa dhalata yoo jennu seenaa qabsoo Oromoo kana duuba deebinee ilaaluu nu gaafata. Tattaaffii hedduu sabichi godhaa ture keessaa waraanni kun dhalate. Gaafa dhalatuyyuu rakkoo keessatti dhalatee rakkoo sanaaf furmaata ta'uuf ammoo rakkoon isa mudachuun dirqama jechuudha. Rakkooni haga nutis qabsoo uummaticharraa dhaalametti dabalamnee qabsicha geggeessaa jiru keessatti mudachaa dhufee fi mudachaa jiru. Rakkoodhuma qabsoo bilisummaa keessatti nama mudatu waan addaan jiru sana haalli ittiin irra aananii obsaa fi murannoo jabaa qabaachuu. Obsaaf murannoo jabaa qabaachuu biratti walirratti abdiin jiraachuudha. Walirratti abdii gaafa jedhu jaarmiyaadha. Jaarmiyaatti hanga nam-tokkeetti walirratti abdii fi walirratti amantaan jabaa yoo jiraate rakkoo qabsoo keessatti gama diinaatiin dhufu sana akkasumallee ni warra fira fakkaatuun dhufullee irra aanuun baay'ee salphaa jechuudha. Riphee lolaa haalli kamiyyuu wanni ittiin ulfaannee fi dhalootuma isaatiiyyuu rakkoo keessaa dhalata jechuudha. Rakkoo keessaa furmaata rakkoo sanaa ta'uuf jecha waan dhalatuufi rakkoon itti ulfaatu hin jiru. Rakkoolee silaa gama mootummaa biyyattii bulchaa jiru nurratti aggamamaa ture sanallee irra aanuu kan dandeenyee fi jalqabayyuu rakkina keessaa dhalanne waan ta'eef rakkoo fi jilbiiffachuu hin dandeenyu. Barilleen iftaan illeen haaluma sanaan irra aannee gufuulee sana gufuun sun maal fa'a yookaan rakkoolee mudachaa ture sun maal fa'a yookaan kaasuun barbaachisu taate fakkeenyaaf jalqaballee kaasee ture duulli kan lafoo ture, duulli qilleensa irraa ture. Duula lafoof qilleensa irraan waraana bilisummaa Oromoo duulan biratti duulli uummaticharra ture guddaa jechuudha. Duulli uummaticharra ture ummati kun birtuu lafee duddaa waraana bilisummaa Oromoo ta'ee waraanichi akka hin tarkaanfachiifnee fi aggaammiilee garaagaraatu irra ture. Wareegama garaagaraatiif affeeruu turre ture. Haalota jajjabaa akkasii sabichi aanuu fi nulleen haala sana irra aannee guyyaa har'aa akka dhaqqabnuu fi sababni guddaan maalidha jennaan rakkoo kaleessa keessaa dhalanne sana jechuudha. Rakkoo keessaa dhalannee rakkoofiyyuu furmaata taana jennee amannee dirree lolaa dhufne waan ta'eef sabichi rakkina inni keessa ture keessaan waliin dhalanne sunillee rakkoo dhumnu keessummeessaa baane kana keessummeessaa bahe jechuudha. Gartee ajjeechaan yoo ta'e, gubaa manaa yoo ta'e, buqqaatii yoo ta'e, saamiinsa qabeenyaa yoo ta'e, gudeeddii yoo ta'e, haalli sabichi keessa ture ulfaataadha jechuudha. Kun cufti kan ta'uu fi waraanicha balleessuuf jechuudha waraana bilisummaa Oromoo. Sabni haala sanaan waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf jecha ajjeechaan jumlaa irratti ta'aa turee fi saamichi jumlaa irratti deemaa ture, gubaan irratti deemaa ture suni obsaa fi jabina murannoo nuti qabnu qabsicha irratti jechuudha. Murannoo nuti qabnu sanaani murannoo nu qabnu sabichillee nu biratti qabaachuuni saba keenya keessatti qabsoo gochaa jirru sanaan wal utumnee akkasuma immoo keessoo keenyatti walirratti amantaa walirratti abdiin ammasiin jedhu sun jabaa waan ta'eef haala bifa sanaan waraana bilisummaa Oromoo ni balleessinaa jedhamee aggaamamee deemamaa ture sana guutumatti irra aannee jirra.
tooftaaleen ittiin irra aanan bal'aa jechuudha. Inni miidiyaaf hin qabu akkuma jalqaba iyyuu atis kaastee anilleen kaasee ture. Walumaa galatti haala sana cufaa dandamannee keessa dabarreerra waan duula lafaa fi duula qilleensarraa qofayyuu otoo hin taane duulli gama miidiyaallee bal'aatu ture jechuudha. Duulli gama miidiyaa ture gaafa ammajii tokkos waa tuqeema ture. Akka fakkeenyaatti bara 2024 waan nurraa harca'eetu ture. Wanni nurraa harca'aa ture suni irra caalaan isaa miseensotuma kaleessa warri bilchiginnaa kun as keessatti galfatanii haala garaagaraatiin gartee ijaarratanii as keessaa qabanidha. Warra harca'e sanaa fi warri kaleessa impaayera harkaa qabu kuni bifoota garaagaraatiin qabsoo kana laamsessuuf waan isaan hojjechaa turan guddaadha jechuudha. Fakkeenyaa fi qabsoon bilisummaa nuti geggeessaa jirru kuni gariyyuu akka gahuu hin dandeenyetti duula qorqalbii guddatu sabicha irratti geggeeffamaa ture. Duulli qorqalbii sabicha irratti geggeeffamu suni kallattiidhaan waraana bilisummaa Oromoo irratti illee geggeeffamaa ture jechuudha. Fakkeenyaa fi mucaan tokko as keessaa ganee gaafa as keessaa ganee mootummaa gabroonfattuu kanatti galuu kaleessayyuu akka jedhe ijaaratanii as keessa turuu mala otoon beekinii gantuu faana ganuu danda'a garuu eega ganee booda waan hedduu hojjetamaa ture jechuudha. Warra qabsoo bilisummaa Oromoo waggoota meeqaaf qancarsaa turanii har'a impaayera sana keessatti maqaa Oromootiin waa hojjetan tokko fa'aatu jira jechuudha. Gantoota sana of jala hiriirsanii maqaa akka Oromoon bilisoomeera jedhuu fi Oromoon ammatti lolli dhukaasa qawwee gidduu isaatti hin barbaachisu. Oromoon nagaadhaan walaasa'ee rakkoo isaa furachuu qaba malee dhukaasni ba'uu hin barbaachisu. Duulli akkasii wayillee ka goggodhamaa ture bal'aatu jira jechuudha. Duulli bifa sanaallee ka goggodhamaa ture bal'aatu jira. Duula gantuun geggeessituu fi uummata fayyaalessallee daandii irra baasanii kadhannaa nagaa jedhanii taphatanii suni akkasumallee ammoo gantoota qindeessanii amma yeroo dhiyoo asii wanni amma Oromoo gidduutti dhukaasni dhaabbachuu qaba jedhanii garee wayii ijaaramtee yitu kun dhiyoodha. Achiin dura sabichatti illee bifa sanaan taphachaa turanii amma immoo maqaa qeerroo Oromootiin gantoonni gurmaanii waan hojjetan suntu jira jechuudha. Duula akkasii sunii fi haala burjaajii bifa sanaa sana irra aanuun dhufaatii kaleessa qabsoon bilisummaa Oromoo eessarra dhuftee jedhu sana beekuu nama gaafata jechuudha. Miseensa dirree lolaatii qabnuu fi hoogganni dirree lolaatii qabnu, qondaalli dirree lolaatii qabnu warra qabsoon bilisummaa Oromoo kuni kaleessa eessaa kaatee eessatti deemuu jirti warra jedhee bareechee beekuutu dirree jira waan ta'eef burjaajii bifa sanaaf jilbiiffachuun illee hin danda'amne jechuudha. Dhageettii gurraachi darbe jechuudha. Har'allee ittuma jira. Har'allee gurraan dhageenyarraa ka hafe qaama kamiyyuu raasuu akka hin dandeenyee fi nama kamiyyuu ijjannaa jijjiirsisuu akka hin dandeenye dhibbarraa amanuun barbaachisaadha warri bifa kanaan hojjetu kun jechuudha. Lola Oromoof Oromoo gidduutti deema jedhuuf ammoo lolli waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti deemaa jiru lola Oromoo ta'uu hin danda'u jechuudha. Si ajaa'iba lola Oromoof Oromoo iyyuu dhiisanii warroonni amma gartee miidiyaan kun carraa hedduu namaa saaqeera. Beekaanis dhufee asirratti wama barbaade haasaa wallaalaanis dhufee haasaa jechuun nama hin filatu miidiyaa kanarratti ati wallaalaadha deemi yaadi kee sirrii miti jedhee si daangessuu hin danda'u. Bilisummaa akkasii wayii qaba dhaloonni ammaa kun. Guddaaf xiqqaan illee ba'eema xiinxala isaa asirratti haasaa oola jechuudha. Xiinxala isaa asirratti haasaa oola. Lolli kun lola Oromoof Oromoo qofayyuu miti. Oromoodhuma keessa taa'ee namicha kana gartee naannoo inni dhalateetti faa galchee warra akkasiiti inni waan jedhuun Oromooma gidduutti iyyuu burjaajii uumuuf warra hojjetantu jira jechuudha. Warra akkasii hojjetantu jira. Namichi Oromoo ta'uu danda'a, Oromoo ta'uu dhiisuu mala rakkoo miti inni. Inni kaleessa illeen qabannee dirreetti dhufnee lolatti seennee lolatti jirru sirna sana jechuudha. Sirni sun sabichaa ta'ee hin jiru. Sirni kun Oromoo ta'ee hin jiru. Sirna kana Oromoon ijaarratee hin jiru. Sirna Oromoon hin ijaaratin kun Oromoo ta'ee hin jiru jechuun Oromoon hin ijaarannee qofaa fi miti falmaa ka jirru jechuudha. Oromoonuu ijaaree
sirni sun yoo hin taaneef ta'e Oromoon kama kaleessa ofii ijaarate sanayyuu diiguu danda'a jechuudha. Lakki akkasitti hin taane akkana deemuu qabaa jedhee yaada biraa jijjiirachuu danda'a jechuudha rakkoon qabuun. Sirnichumayyuu sabichi hin ijaaranne mootummaa dhufaa darbaan sirna kanarratti wal jijjiiraa dhufe kuni sirna sabichaa hin taane suntu mootummaan irratti wal jijjiiraa dhufe amma immoo maqaa afaan Oromoo beekuutiin maqaan Oromoo jedhuuni warri sirna kana hoogganaa jiru kuni miidhaa isaan Oromoo irraan gaane egaa lakkoofne bira hin geenyu jechuudha. Warri akkasii suni Oromoof Oromootu gidduutti lolli deemaa jira haa dhaabbatu jechuun ni ulfaata jechuudha. Nu sirna loluutti jirra. Oromoo nama dhuunfaa saba tokko lolaan jiru jechuudha. Nama dhuunfaa saba tokko ka xiyyeeffannee lolaarruun hin jiru jechuudha. Kaleessaa gardhaatti sirnuma loluutti jirra. Sirni sun jijjiiramee sirni sabichaa ta'u suni gad dhaabbachuu qabaadha jechuudha. Sanaafi warri akkasii yaadu suni warruma fedhiin dhuunfaa isaanii guuttame. Fedhiin dhuunfaa isaanii guuttame gaafa jedhu namni garaa isaati nyaatee garaa isaa guuttate konkolaataan bitamee fi konkolaataadhaan deemee gaafiin Oromoo deebi'eera warra jedhuutu jira jechuudha. Gaafiin Oromoo deebii argateera. Warri kaleessa weellisaa ture. Warri kaleessa waa'ee Oromoo kana gartee irraa dudubbachaa ture. Akkasuma ka dirree turteyyuu waan isiin haasoftu walumaan argaa oolla jechuudha. Lolli geggeeffamaa jiru lola sirna sana jijjiiruuti. Sirnichi jijjiiramee sirna isaas ta'u sana gaafa sabichi dhaabbate dheebuu rasaasa dhukaasu yookaan nama ajjeesu waan hin qabnee fi namni dirree kanatti gogee bosona kana keessa taa'ee qabbana kana keessatti lola geggeessu hin jiru jechuudha. Sanaafi inni hundeedhaan deebii waan hin arganneef lolatti jirra. Maaliif isa kana kaasa warra waan akkasii kaasan Oromoof Oromootti gidduutti lolli deema jedhu sanaafillee deebii gahaa ta'ee yaada jechuudha. Suniif inni kun gufuu qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti nu muudachuuf deemaa ture. Gufuu olaanaadha jechuudha kun. Miseensa dammaqiinsa hin qabne, qondaala dammaqiinsa hin qabnee fi saba dammaqiinsa hin qabne sana burjaajessee qabsoo bilisummaa Oromoo irraa duuba deebisuu danda'a. Sabichi hubannoo gahaa qaba. Waraanichi illee hubannoo gahaa qaba. Tiisis akka yeroo darbe harca'ee sana malee. Inni borulleen harca'uu danda'a beeki. Harca'uu danda'a borus. Harcaatiin numa jiraata. Haga guyyaa bilisummaatti harca'uun ni jiraata. Garuu irra caalaasaa miseensi har'a dirree jiruuf qondaalli har'a dirree jiru hubannoo sana bal'aa qaba waan ta'eef uummaticha illee bal'inaan hubannoo sana waan kenneef uummanni nu waliin tarkaanfatee qabsotti jiraachuun isaa injifannoo guddaa jechuudha. Gufuulee sana cabsee tarkaanfateera jennee yaadna jechuudha. Gufuulee sana cabsee irra tarkaanfatee hagadhaayyuu qabsotti jiraachuun isaa fi nutilleen qabsotti jiraachuu fi qabsotti jiraachuu qofayyuu miti bakka itti nu eegan sanaa olitti. Bakka itti nu eegan sanaa olitti humni kaleessa birgeediin jiru kutaa waraanaatti, humni kaleessa cibraan jiru birgeeditti, humni qara muraasaan jiru buttaatti guddachaa jira jechuudha waraanni. Argitee? Kuni tarkaanfii olaanaa guddina jechuudha. Gufuu sana cabsanii gara guddachuutti deemuu sana jechuudha. Gara guddinaatti deemuu sana. Walumaa galatti gartee gufuuni qabsoo keessa ni jiraata jechuu kiyya. Gama diinaatiin illee ni jiraata. Fira diina fakkaatuun illee ni jiraata jechuudha. Amma warri qeerroo fakkaatee maqaa qeerrootiin ijaaramee akkas godhu suni namoota nu bannee fi warra fira qabsoo fakkaatanii jechuudha. Warra fira qabsoo fakkaatanii Oromoo burjaajessuudhaan yaada isaanii qooduuf hojjetan jechuudha. Kana cufayyuu irra aannee sadarkaa bareedaa fi gaarii gara oliitti kaase sana irra jirra jechuu fi jaala kiyyaa. Qorichi qorichan barbaadu argiteetta. Qorichi qorichan barbaadu jechuun dhukkubbii Oromoon qabutu jira. Dhukkubbii sun gabrummaa. Dhukkubbii gabrummaa sanaa fi qorichi woboo. Qoricha biraan barbaadaare. Sanaa fi dhukkubbii sabaa sanarraa kaasuuf rakkoon barbaadayyuu odootti dhufee qolachuu danda'a jechuudha. Raadarii rakkooti jechuu dandeenya woboon jaalaki. Akkas. Guddoo galatoome egaa gufuulee kana fakkaatu irra darbamee alaaf keessaan miidiyaas fayyadamanii namoonni xiinxala garaagaraa hubannoo malee jechuu dandeenya yookaan immoo haalota garaagaraa keessa ta'anii dubbatan iyyuu
kan PP'n godhutti eda'amee akka irra aaname kaaste. Egaa PP'n gabaasa adda addaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo balleessineerra jedha. Huboon badeeraa harka kennataniiru jedha. Yeroo biraa immoo deebi'ee lollee iddoo akkasiitti barbadeessinee booyine jedha. Haa ta'uutii badeera isa jedhu yoo fudhannee yoo badeera ta'e huboon isaan badeera jedhan kun kamii? Huboon amma dirree irraa milkoominaa kana argamsiise jettu kun immoo isa kami? Ololaaf seenessi akkanatti hin deemu kun maalirraa madda akkamiin ilaalla? Gaarii ayyee. Ololli waraanni bilisummaa Oromoo badeera jedhu kun egaa yeroo garaagaraatti numa jira. Gaafuma waraanni bilisummaa Oromoo dhalaturraayyuu waraana bilisummaa Oromoo balleessuu fi mootummaa dhufaa darbaa waan hin goone hin qabu. Yaaliin inni hin geggeessine hin jiru jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo 73 dhalaterraayyuu haga har'aatti yaaliilee hedduutu geggeeffamaa ture. Waraanicha balleessuun hin danda'amne. Warri dhufaa darbaan sunillee waraanicha balleessineerra hin jiru jechaadhuma ture. Garuu kan warra kanaa dhugaa sitti hima. Warri kaleessa balleessinillee otoo jedhanii waraanichi fagoo jira gaafas. Lafa biraarra jira. Jiraachuu isaayyuu sabichi hin beeku. Argaayyuu hin jiru argiteerta. Xiqqoo tokko soba fakkaataadha inni kaleessaa sun jechuu kiyyaa bara. Inni har'aa kuni inuma si ajaa'iba wanni beeki ijaarsumti gartee biyya kanaa kun ka'adhaa kun nama ajaa'ibaa yookaan kaleessaallee akkuma jirutti ta'ee jechuudha. Warra gartee gareen sobaa wayii waan wal ijaaran fakkaata. Garee sobaa dhugaadhuma dhara fakkeessanii nama fudhachiisuu barbaadan wayii waan ijaaramanii si fakkaata jechuudha. Maaliif akkas jennaan waraana bilisummaa Oromoo kuni irree haguma kaleessaa qabaachaa jira. Haguma kaleessaa lolee lolchiisuutti jira. Ijaanummoo argaa jiranii beeki. Ijaan argaatuma jiru jechuudha. Waraana akkasitti ijaan argan guyyaa guyyatti lola geggeessaa waliin jiran suni badeera hin jiru jechuun garee sobarratti ijaarame wotu jira jechuun warra ammallee hin saalfanne wayii gartee waan soogiddaan ija dhiqate wayittuu wal ijaaree impaayera kana bulchuu jira jedhee yaada. Soba mul'ataa tokko sobuutti jiru jechuu kiyya. Fakkeenyaaf waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa guyyatti gammoojjii keessaa lolaan jiru har'a. Yoo xiqqaate magaalota keessatti loluu jira. Daandiilee gurguddaa irratti bahee loluutti jira. Warri waraana akkasii suniin badee jira hin jiru jedhan kuni garee sobarratti ijaaramee kayoon sobin jiraachuu hin dandeenye argite. Sobni kun inumayyuu akka wanni tokkotti waan isaan gargaaru sobaa walitti haga dhiiga isaaniitti dabalameera na fakkaata sobni jechuudha. Yoo sobuu hin dandeenye jiraachuu hin danda'anii jedhee yaada warri kun. Sanarraa ka'uu waan akkasii dhiyeessu malee waraanni bilisummaa Oromoo yoo badee jiraate ani eessaa sitti haasa'uu jira ati immoo eessaa natti haasa'uu jirta yoo jenne waan biraati jechuudha. Kaleessa dheengaddaa torbee kana keessa lolatu deemaa ture. Tarii guyyaa har'aa kanallee lolli jiraachuu mala jechuudha. Kanaafatu miidiyaa irra jirra waan lafarra jiru tarii quba qabaachuu dhiisuu malla malee lolumatti jiraachuu danda'a. Waraanni har'aayyuu lolli jiraachuu danda'a bakka irra jirutti. Guyyaan lolli PP fi waraana bilisummaa Oromoo gidduu dhabame hin jiru jechuu kiyya argiteerta. Hin jiru guyyaan lolli gidduu keenyarraa dhabame. Lola maatuma oolan. Waraanni bilisummaa Oromoo dhabame kamii yoo hin dhabamne ta'e jettee waraanichi hin dhabamne ni jira. Inni jiraateef aniifata as jirra jechuudha. Aniifati nu sababni as jirru waraanichatu jiraaf as jirra jechuudha. Malee nuu jiraannee asirraa haasa'uu hin dandeenyu. Warri wanni akkasitti haasa'uuf akkuma jedhayyuu tuuta kijibaan ijaarame kun yoo kijibuu hin dandeenye warra jiraachuu hin dandeenyu akkasitti haasa'a. Waraanichi bade hoo kam yoo ka jennu ta'e waraanni bade ni jira babbadaa ka jiru ammallee argaa jirru jechuudha. Warra kaleessa maqaa waraana bilisummaa Oromootiin cinaa keenyatti ijaarameetu jira. Beekta jechuudha atillee. Warra maqaa waraana bilisummaa Oromootiin ijaaranii maddii keenyatti saamsisan, nama ajjeesisiisan, gudeeddii raawwachiisan, gochoota fokkisoo maqaa waraana bilisummaa Oromoo balleessu hedduu ittiin hojjechaa turan suni yeroo waraana bilisummaa Oromoottu galeedhanii guuranii simatan argaa turre jechuudha. Argiteerta? Kuni borullee bada jechuu kiyyaa miti.
Kun boris hin bada jechuu otoo hin ta'in jiraachuu danda'a borulleen. Kana mootummaan xiyyeeffatee iyyuu irratti hojjechuu jirti. Irratti hojjechuu jirti jechuudha. Humna akkasii humna waraana bilisummaa Oromoo fakkaatu waraana bilisummaa Oromoo cinatti hidhachiisu diinagdeedhaan gargaaruu fi uummaticharra bobbaasanii uummata saamsisuun sun ni jira hardhallee. Garuu haga tokko bara kana warruma akkasitti ijaaran sana yeroo galfatan argaa turre jechuudha. Warra sanaanii waraanni bilisummaa Oromoo kunoo galee jira badee jira jechuun eega kun galanii kabiraan jiru badeera jechuuf uummataan burjaajessuuf jecha hojjetama kunis. Bu'aa silaa lafarratti nuu buustii jedhanii kaleessa ijaaran sanallee buusuu dadhabe warri. Gufuuleen hedduu tutturee jira. Jaaldaandii jalqaballee kaasee jira jechuudha. Bal'ina yeroo dheeraa fudhannee haasa'uu dandeenya. Bal'ina dheeraa fudhannee haasa'uu dandeenya. Warri akkasii suni haala irratti ijaaran sanaan bu'aa buusuu fi gaafa dadhabanii woboon galeeraa jedhanii duula gartee miidiyaa guyyaa 4-5 torbee tokkoo fi oo'a tokko akkasuma hamilee uummata buusuuf jecha waa goggodhaa turan sun hin jira. Warra sana galfatanii warra sanaan ammoo waraanni bilisummaa Oromoo badee jira jedhanii sabicha fudhachiisu, sabicha burjaajessuu fi abdii kutachiisanii qabsoo irraa duuba deebisuuf jecha itti yaadame waan hojjetamudha jechuudha. Malee waraanichi ni jira. Borillee ni jiraata. Wanni waraanichi jiruuf borullee jiraatuuf ammoo akeeka jalqaba inni qabatee ka'e sanatu akeeka dhugaati jechuudha. Galma ga'u malee akeeka hafuu hin dandeenye jechuudha. An jiraadhe ati jiraadhe rakkoon qabu. Inni dudduuba jiru akeeka sana qabatee galmaan gahuuf wanni duuba deebisuu hin jiru jechuudha. Sanaafi woboon baden jiru ammas dirreedhuma jira borulleen hin jiraata. Wanni itti yaadamee sana godhamuuf ammoo ummaticha hamilee cabsuu, ummaticha qabsoo irraa duuba deebisuu fi inni biraan ammoo kaleessuma soba barataniif jecha warri kun akkasitti haasa'aasin jechuu barbaada jaalati. Ulfaadhu egaa kan biraan asirratti dabalataan qulqullaa'uu akka walittuu kaaste miidiyaa irratti kan bobba'anii fi ajandaa qabsoo bilisummaa Oromoo ittiin laaffisuu jedhamee geggeeffamu keessaa yeroo ilaallu qabsoon dirree irraa godhamuuf siyaasni geggeeffamuu wal addaa yookaan immoo wal quban qabanii yeroo jedhamu ni dhaga'ama. Keessumaa qabsoon bilisummaa Oromoo gareen tokko deebii argateera kan jedhu gareen biraa immoo keessumaa warreen waraana bilisummaa Oromoo dura dhaabbatanii gareen biraa immoo waraanni bilisummaa Oromoo kuni gaaffii sirrii qabsoo bilisummaa Oromoo kaasaa hin jiru. Keessumaa waan qabsaaniif himachaa hin jiranii yookaan qaama biraatu waan biraa qaama biraatti himaa keessumaa gara biyya alaatti dippiloomaatotatti waan jedhu kaasu walummaatti hin amananii waan akka saalfannaati waan jedhu fa'aa kaasu. Yoo akkas ta'e aarsaan kafalamaa fi jiru namirratti yookaan immoo wanti jijjiirame jira. Wanti ilmi Oromoo, intalli Oromoo itti wareegamaa jirtu ka galmeen isaa beekamne yookaan immoo kan waan koozii tokko jettee gaaffii sababa qabsaa'uuf sababa manaa ba'eef rakkoo manaa ba'eef qaba jetteetta. Rakkoo manaa ba'eef sun haalatu jijjiirame immoo waan ittiin beekamnee fi daldalamaa jira akka hooggana tokkootti. Egaa gaaffii kana gaafa sii kaasu namatti dhaga'amuu danda'a. Baay'ee namatti dhaga'amuu danda'a. Garuu immoo uummata keenyaaf ibsuudhaaf asirratti maal jettan akka hooggansaa akka waan kun si ilaallatuu fi dhimma kana keessa beektutti. Jaaldaandii gaafii siyaasnii fi waraanni wal quban qabu jechuun hojiin siyaasaa hojjetamaa jiruu fi hojii waraanaa hojjetamaa jiru walirraa adda walis quban qabu gaafii jedhu wayii waan naa kaaste na fakkaata. Akkasumallee ammoo gaafiin Oromoo iyyuu akka waan deebii argateetti warri kaasullee jira. Inni biraan ammoo warri dirree jiru kuni gaafiidhuma Oromoon qabdu ka ofitti fuudhee qabsoo geggeessaa jiru sanayyuu himachaallee jiru.
Akkasumallee walabummaattis hin amananii waan jedhu tokko fi aarsaan kafalamaa jiru maaliif kafalamuu jira yoo akkas ta'e waan jedhu tokko kaastee natti fakkaata jaaldaandi. Jalqaba yoo siyaasni geggeeffamaa jiruu fi haalli dirree irra jiru wal adda ka jedhamurraa kaane siyaasni hojiidha argiteerta. Siyaasa jechuun iyyuu waan biraa otoo hin ta'in siyaasa jechuun dalagaa hojii. Hojii akeeka qabatanii sana ittiin galmaan gahan jechuun siyaasa jechuun iyyuu. Hojii reefu kakkaasaa turre suni hojii siyaasaa fi waraanni waldeeggaree lafarratti hojjetudha. Hojiileen amma kakkaasaa turre duula garaagaraa diinni sirratti xiyyeeffatee geggeessu sun qolachuun ololoota garaagaraa diinni sirratti oofu sana qolachuun hojii siyaasaaf waraanaan hojjetamu jechuudha. Siyaasa jechuun iyyuu hojii waan biraa iyyuu miti. Hojii sana itti jirra lafarratti. Inni biraan ammoo qabsoo geggeessaa jirru kana keessatti jaarmiyaan siyaasaa fi jaarmiyaan waraanaas dirree irraa akka deemaa jiru qaamni quba hin qabne injireedhee yaadu warra beekama ololoota irraa kaafee jechuudha. Waraannii fi siyaasnis dirreema jira. Bakka tokkodhaa qabsoo geggeessuu jirra. Jaala kiyya bara 2018 gaafa dhaabii waraana kana dirreetti lakkisee biraa galerraa kaasee siyaasaaf waraana illee bakka tokkotti oofuu tarsiimoo heduu qabanneetti oofuutti jirra jechuudha. Akkasumallee dippiloomaasii, tika, hawaasummaa, hojii silaa siyaasa tokko keessatti hojjetamuu qabu cufayyuu bakka tokko oofuutti jirra jechuudha. Kun namiyyuu numa beeka. Bu'aan keessaa argatan wayiifaa jiraatee warri akkasitti ololu jiraachuu danda'arraa kaafee siyaasni gaggeeffamaa jiruu fi waraanni bakka itti quba waliin qabne hin qabu. Walumatti hidhamee dirree irraa oofamuutti jira waan jedhu sana kaasuu fi inni biraan ammoo waan argitee gaafimmaan Oromoo iyyuu deebii argateera jedhu sun gara oliitti illee reefuu kakkaasee tureera jechuudha. Gaafiin Oromoon gaafate deebii argate otoo hin ta'in warra gaafii Oromoo sana maqeessanii dirree kana dhufanii dirree kanarratti beekamtii argatanii beekamtii argatan sanaan sooramantu akka waan gaafiin Oromoo deebi'eetti ilaala jechuudha. Dirreen qabsoo kun saartifikeetii ittiin gartee bilchiginnaa biratti sooraman ta'e ati bilchiginnaa biratti sooramuu fi bilchiginnaa biratti gaafatama yookaan aangoo argachuuf dirree lolaa kana dhufuu qabda jechuudha. Dirree lolaa kana dhuftee waggaa 2 waggaa 3 ajajaa waraana akkasii ture maalii akkasii ture jedhamtee beekamtiin qabda yoo ta'e beekamtii sanaanii hojiidha argatta jechuudha warra biratti. Jalqaba maal siin jedheera warri wal ijaaree kun warra hamaadha. Warra gartee kijiba irratti wal ijaareeru wayi. Warra dantaa dhuunfaa isaa irratti wal ijaareeru wayi. Warra akkasii wayiitu impaayera Itoophiyaa kana harkaa qaba. Warri dantaa irratti ijaarame kun ammoo dantaa isaa argachuuf jecha waan haasa'ulleen saalfatuuf kijiba jechuudha waan jalqaba olitti kaasne sun. Suniif jecha murna amma dirree kana dhufee dirree kanatti beekamtii argate beekamtii dirree kanatti argateen ammoo aangoon wayii kennamaaf jechuudha. Manni wayii kennamaaf jechuudha. Konkolaataa gaarii wayii kennamaaf jechuudha. Kun bilisummaatti fakkaataa jechuudha. Jalqabayyuu waan inni dhufeef bilisummaa mataa isaa wayii argachuu garaa isaa guuttachuuf dirree kana dhufuu mala jechuudha warri akkasii sun. Warra akkasiitu akkasitti dhiyeessa ammallee. Warra akkasiitu gaafiin Oromoo deebii argateera jedhee warri dhiyeessu warra dirree qabsoo kana saartifikeetii ittiin bilchiginnaa biratti fudhatama argatan godhatee guyyaa muraasaaf yookaan waggaa muraasaaf nu waliin ture galaa jiruutu akkasitti dhiyeessa jechuudha. Inni biraan ammoo dirree kanayyuu otoo hin dhufin dirree kanayyuu otoo hin dhufin qabsaafa fakkaatanii sooshaal miidiyaa kanarraa odeessu sooshaal miidiyaa kanarraa woboo duratti woboo akkas jedhanii waraana bilisummaa Oromoo faarsu waraana bilisummaa Oromoo kana profaayilii godhatanii hordoftoota hedduu horachuu gama miidiyaa kanaan jechuudha. Sana booda ammoo gaafiin Oromoo gaafa beekamtii argatan sana dantaa wayii bilchiginnaan waa godhuufitu jijjiira jechuudha. Sanarra dhaabatee lakkii gaafiin Oromoo deebii argateera, Oromoon bilisoomeera, qabsoon inni godhaa ture goolabameera jedhanii warra santu akkasitti dhiyeessaa jechuudha. Malee qabsoon Oromoo goolaba hin arganne qabsoon Oromoo ka'umsisiilleen
waan irratti eegalee waan irratti bu'uura qaba waan ta'eef bu'uura gaafii sabichi qabu sana addi bilisummaa Oromoo fudhatee qabsoo jalqabe suni waan hin milkaa'iniif gaafiin Oromoo hin deebine jechuudha. Gaafiin Oromoo deebiin arganne warri akkasitti haasan ammoo warra ofii isaaniitii waan barbaadan argatan. Mul'achuuf jecha dirree dhufanii gaafa mul'atanii beekamtii argatan asirraa galanii waan amma jejjenne sana argatan sanatu bifa sanatti dhiyeessa jechuudha. Warri qabsoorra jiru kuni waan qabsaa'aa jiruuf iyyuu himachaa hin jiru warri jedhu immoo kuni nama ajaa'ibaa iyyuu jechuudha jaalati. Ofii himachuu fi namni bakka bu'ee waa'ee qabsoo Oromoo himuun illee gartee akka bara kanaayyuu ta'ee beeka. Waan ofii qabsoorra jirruuf illee waan ofii dirree kana jirru waan dhaadheessinu nama fakkaata beeki. Ammoo dhugaan jiru akkasii miti. Dhugaan jiru akkasii miti jechuudha. Kaleessa dheengadda qabsoon Oromoo sadarkaa akkamiirra turte? Addi bilisummaa Oromoo waggaa 50 qabsoo ture maal hojjetaa ture? Sana booda immoo jijjiirama waggaa 50 booda jijjiirama waggaa 50 asitti jiru waggaa 7 waggaa 8 jijjiiramni jiru maal fakkaataa jedhanii ilaaluu nama gaafata ija sirrii ta'een namni seenaa namaa barreessu yookaan ammoo seenaa dhaaba tokko haa ta'u seenaa nama dhuunfaa barreessuu fi jibbaaf jaalalarraa bilisa ta'uu qabdaa jedha beeki. Warri akkasitti amma seenaa keenya himu yookaan ammoo waa'ee kee haasa'u jibba keerra dhaabatee waa'ee kee barreessa yoo ta'e sirrii miti jechuudha. Yookaan jaalala keerra dhaabatee waa'ee kee barreessa yoo ta'e sirrii miti jechuudha. Jaalalaaf jibbarraallee bilisa ta'anii dhugaa jiruu sana himuun gaarii. Jibbarra dhaabataniifa waan akkasii dhiyeessa namni. Waan barbaadufa si biraa dhabee waan si bira barbaadu sana yeroo argachuu dhabutti maqaa si balleessuun itti ulfaatu jechuudha. Maqaa si balleessuun itti ulfaatullee gaafii Oromoo qaama silaa itti himannee mararfannaa biraa argatan. Deeggarsa biraa argatan. Saba Oromootti iyyuu akkaataan qabsoo Oromoo itti himan beeki fooyya'aa dhufe yoo ta'e irraa kaafee waan duuba deebiin qabu jechuudha dhugaa dubbachuuf. Akkaatuma sabichuma qabsoo godhaa jirruuf kanatti iyyuu qabsoon Oromoo kun bifa kamiin galma geettii jedhanii sabicha sana ijaaruun, sabicha sana gurmeessuun, sabicha sana qabsoo jala oofuun iyyuu akkaataa itti himatan qaba jechuudha. Sun iyyuu fooyya'aa dhufe malee waan hammaatiin qabu. Inumaayyuu warra nurraa fagoo jirutti ammoo waan kaleessan hojjetamneetu hojjetameedhee yaada. Waan kaleessayyuu hin dalagaminiitu dalagameedhee yaada. Rakkoo saba Oromoo warri kun himachaa hin jiru jedhanii ka dubbatani. Gaafa qabsoo dirreetti goone wareegama dirree lolaa irratti kafalaa turre. Wareegama dirree lolaa irratti kafalaa turreen sadarkaa mootummaa kana harka micciiruutti dhufee rakkoo Oromoo sana nagaa waliin furannaa barcuma irratti waliin teenne sun jinniitu bakka sana dhaqe waraana bilisummaa Oromootti achi dhaqee bara. Hooggana waraana bilisummaa Oromootti dirree sana dhufee waan qabsaa'uuf sana himatee argiteerta. Waan qabsaa'aa jiruuf waan gaafatee mootummaa Itoophiyaa irraa dhabe sana jechuudha. Gaafiin mootummaa Itoophiyaa sabni Oromoo gaafatee dhabe. Kana. Tokko lama sadiin jechuudha. Gaafilee Oromoon gaafate kana mootummaan Itoophiyaa hin deebisa yoo ta'e jaalala qawwee dhukaasuu hin qabnu. Warri jedhee bakka sanatti gartee haala akkam akkamii keessa ture sun waraana bilisummaa Oromooti beeki. Hoogganoota waraana bilisummaa Oromooti beeki. Warri achiin dura marsaa jalqabaa bakka sana dhaqee taa'ee waan irraa barbaachisu sana baachaa ture warra waraanni bilisummaa Oromoo bakka buufatee bakka sanatti ergee beeki. Nu keessaan haasanii bar isaanis. Nu keessaan waan haasa'u malu haasanii waan qajeeluu malee qajeelchaa turanii bar. Gaafa barbaadamnetti ammoo nulleen bakka sana dhandhee waan nurraa barbaadamu haasofnee dachaanee dirreetti akkasii miti. Akkamitti warri kun gaafii Oromoo sanayyuu himachaa hin jiranii hin dheetanii sodaatan nuun jedhure. Gaafii Oromoo himachuu dheetu sodaachuu otoo ta'e bosona maaltu baasee qilleensa Itoophiyaa keessa nama oofa. Akkamitti deemtaa yoo ka sodaattu ta'e sila. Jalqabayyuu qawwee maa kaasnare. Intee bilisummaa walabummaa Oromiyaa sana sodaanna yoo ta'e qawweeyyuu maa kaasan kaasu akka kiyyatti jechuudha. Namni biraallee akkuma kana. Ni taphachuuf lubbuu isaa kennu hin jiru beeki. Taphaafii miti lubbuu kenna ka kennin gaafii walabummaaf bilisummaa Oromoo sana gaafii birmadummaa sanaa jechuu qawwee kakaase. Ka lolaa jiru
Yoo sun deebii argate wamaa tokkoyyuu waan as keessa dantaa dhuunfaa ta'e nuuf hin qabnu. Kana himanneerraa yoo jennee kan hin beeku gaa namni duuba deebi'ee waan abaaboon keessa darbe sana ilaaluu gaafataa jechuudha warri akkasitti waa dhiyeessu kun. Inni biraan ammoo jibbaa fi jaalala irraa bilisa ta'uu danda'uu qaba namni waa'ee daandii haasa'u. Namni waa'ee kiyya haasa'u jibba yookaan jaalala kiyya irraa bilisa ta'uu qaba jechuudha jalqaba. Jibbaaf jaalala kiyya irraa yoo bilisa ta'e dhugaa jiru sana nama hubachiisuu danda'a. Yoos namni dhugaan dubbatullee narraa hubachuu danda'a jechuudha. Inni kun waan jibbarra dhaabbatee haasameedha malee dhugaan jiru sanirraa wal addaa. Waan qabatamaa lafarra jiruudha. Argitee waan qabatamaa lafarra jiruudha jechuudha. Gaafilee gara oliitti na gaafachaa turte. Amma warri bilchiginnaa kun Oromoo gidduutti dhukaasni hin barbaachisu haasofnee furachuu qabnaa jedhanii maqaa qeerrootiin jaarsota asiin dura qabsoo bilisummaa Oromoo gananii qabsoo bilisummaa Oromoo ganuu keessatti ammoo qabsoo qancarsuuf dudda hidhatanii hojjetan. Dudda hidhatanii hojjetan suni ammallee gantoota kana waliif funaananii wanni odeessan sun bargaafiin Oromoo dhukaasa malee akka deebii argatuufillee aarsaan kafallee xiqqaa miti jaalaki. Waan guddaa goonee irraa beeki. Wareegamni kun dhaabbachuu qabaa. Wareegamni kun dhaabbachuuf ammoo mootummaan kun taa'een waliin haasa'uu qabaadhaa fi wanni nu hojjenne xiqqaa miti jechuudha. Xiqqaa miti. Bakka sanattillee gaafa sana warri waan silaa gaafanne sanaaf deebii kennuu dadhabee dheessee nu biraa bade isaanii miti. Warruma har'a biyya kana bulchaa jiru bar warri akkasitti warruma har'a gartee oduu odeessitu kun ergattutu warra oduu odeessu duuba erganii nutti odeessisiisan kanatu gaafas illee dheessee deebi'ee beeki gaafii Oromoo sana deebii kennuu dadhabuurra. Gaafii Oromoof deebii kennuu bilchiginnaa ka dadhabsiisu dantaa isii sharafa waan ta'eef, fedhii isii itti bu'a waan ta'eef, qoonqoo isii qaba waan ta'eef gaafii Oromoo sana deebisuu hin barbaadu jarri. Gaafii Oromoo deebisuu hin fedhu jechuudha. Suniif jecha dheessanii bakka sanaa deebi'anii maaliif isa kana kaasnaa? Lollumti Oromoof Oromooyyuu miti lollummaan impaayera Itoophiyaa kana keessa deemaa jiruyyuu gaafii Oromootiif deebii kennuuf barcuma siyaasaatti illee dhufee mootummaan akka nu waliin haasa'uuf addi bilisummaa Oromoo illee jalqaba irraayyuu tarsiimoo kana hordofaatuma ture jechuudha. Hordofaatuma ture. Haga qabsoon nu geettetti illee wanni hordoffii keessa darbeeyyuu hojiidhaan waan agarsiisneetu guddaadha waan ta'eef firatti illee ta'ee diinatti gaafii Oromoo ibsuu irratti hin beeku baay'ee fooyyee guddaa qaba jechuudha. Qabsoo kaleessa turerraa hardha jechuudha. Oromomattiyyuu gaafiin kan kee haala sanaan deebii argata. Qooda akkasii baachuutu sirra jiraata. Qooda akkasii baachuuf ammoo akkasitti ijaaramuu qabdaa jedhanii karaa itti agarsiisuun suni fooyyee qabaayyuu ka durii caala waan jedhu sana gartee kaasuuf jaalakiyya fayyaata. Ayyee egaa waan bal'aa kaastee yaaduma kana egaa uummata keenya hubachiisaa jiraachuus qabsaanis haala deemaa jiru bifa kan kanaan duraa caalaa fooyyee deemaa jira malee duubatti kan hin deebine yookiinis immoo haalli biraan irraan kan jijjiiramne ta'uu kaasteetta. Egaa qabsoo bilisummaa Oromoo gaggeeffamaa jiru irratti barnoonni direerraa waraanaaf hawaasa keessa sochootaniif kennamaa jira. Qabsoo kana uummanni ofitti fudhatee kan kooti jedhee isin waliin wareegama kafalee qabsoo kana tarkaanfachiisuu irratti maal fakkaata? Moo kan kanumti waraanni bilisummaa Oromoo kan kootu ta'a jedhee uummata kana miidhee akka isaan jedhan shiftaa waan garaagaraa miidhaa garaagaraa warra akkas godhu jedhan kana humnaan qawweedhaan itti fe'ame moo kaayyoo kana uummanni iyyuu qaba ka jedhu ijaarsa hawaasaa keessaaf alatti waraanni bilisummaa Oromoo geggeessaa jiru, ABO'n geggeessaa jiru. ABO'n kan inni daandii kanatti karaa kana yoo deemne bu'aa argamsiisuu dandeenya jedhee haasa'u yaada dhuunfaa isaati moo kan uummata bal'aatiif ta'udha
jettanii qabattanii deemaa jirtu. Yeroo tokko tokko nun dhaga'anii kan jedhu yeroo inni dhaaba kanarratti namoota hooggantoota irratti kaasantu jira. Haalli kun eessarraa maddee darbatama? Ammoo dhaabichi ejjennoo fi adeemsi inni ittiin deemu bu'aa qabsoo kan tarkaanfachiisu jettanii qabattu moo akka namoonni haalonni tokko tokko kaasan waanuma qabsoo dhiigni itti dhangala'ee lubbuun badu kana akka farra qabsootti kaasan kana akkamiin ibsita jaala qabsoo? Gaarii jaaldaandii uummata biyya keessaattis haa ta'uu biyya alaatti ijaarsi uummatichaa maal fakkaataa? Akkasumallee uummata kana humnumaan akka inni qabsoo godhu waa fedhii keessan irratti fe'achuu jirtu moo fedhiidhuma inni godhaa qabu sana milkeessuu fi qabsoon godhamaa jira? Fedhii sanatti sabichi amaneera. Fedhii sanatti sabichi amaneera waan jedhu naa kaastee niitoorkiin illee gaa gidduutti hin kukkuta. Niitoorkiin keessa jirru gaa bosona keessa jirra waan ta'eef kuniyyuu waan guddaadha. Jalqaba waraanni bilisummaa Oromoo siyaasni hojii jedhee ture. Jalqabayyuu ijaarsi gama siyaasaatiin ummaticha keenya keessatti godhamaa jiru gara dirree lolaattii fi gama biyya ambaati yookaan biyya alaati illee baay'ee gaarii jechuudha. Baay'ee gaarii gaafa jedhu jalqaba amma namni akkaataan namni itti waa dhiyeessu kun inuma nama ajaa'iba. Maaliif jennaani fedhii keenya uummata kanarratti feenee humnaan yookaan dirqamaan qawweedhaan akkaataa inni ittiin waliin deemuutu hin jirre beeki. Akkaataa inni ittiin waliin deemuutu hin jirre. Maaliif jennaani adda uummanni Oromoo bakka nuti miilaan keessa sochoonutti miti yoo nu sodaatayyuu ta'e jechuudha. Otoo nu sodaatee fedhii keenya irratti feenee qabsoo gaggeessisna ta'e bakka nu miilaan keessa sochoonuu miti iddoo miilli keenya hin dhaqqabne fageenyarraa bakka nu jirru barbaadee dhufee ijaaramee akkamitti akka qabsoo godhu akkamitti akka qabsoo kana tarkaanfachiisuu danda'u qabsoo kana tarkaanfachiisuuf ammoo wareegama akkamii akka irraa barbaachisu sana barachuuf jecha daandiilee hedduu kutee dirree lolaa dhufee baratee deebi'aa jechuudha. Daandii hedduu kutee baratee deebi'a. Sana qawweetti qabanii achii fidanii miti. Qawweetti qabnee bakka sanaa fidna miti jechuudha. Akkasuma biyya ambaa kana keessatti illee akkuma kana. Biyya ambaa kana keessatti illee haalli jiru sunuma jechuudha. Uummata nurraa fagoo jiru guyyaa guyyatti eebba garaagaraa sababeeffachuun guyyaa ayyaana garaagaraa sababeeffachuun gumaanni yookaan tumsi inni nu godhaa ture suni fagooyyuu nurraa haa jiraatu kaayyoo sana dhugaan fudhachuu isaa sana nama amansiisa jechuudha. Kaayyoo sana dhugaan fudhatee kaayyoo sana akka isiin tarkaanfattuuf nu jala deemaa jiraachuu isaa sana waan nama amansiisu bal'aa qaba jechuudha. Jalqabayyuu riphee lolaan ummaticha keessaa dhalata. Ummaticha keessaa kan dhalatuuf ammoo yoo rakkoon ummata sana muudachaa jiru sun ulfaataa ta'ee rakkoo ulfaataa sana sabichi ofirraa kaasuu dadhabe. Warri sabicha waliin rakkoo sana ofirraa kaasuu irra tattaaffii gochaa turanii tattaaffii godhamu sanaan furmaanni argamuu dadhabee riphee lolaan saba sana keessaa dhalata. Riphee lolaa saba sana keessaa dhalate ammoo sabichatu tumsa jechuudha. Hirkannoon isaa saba isaa sanarratti jechuudha. Hirkannoon isaa saba isaa sanarratti. Yoo akkas ta'e mee uummati mannirraa gubachaa jiru. Waan qawween nuuf deeggarsiisuutii miti. Waan qawween uf jala oofuutii miti. Uummati mannirraa gubachaa jiru. Uummati horiin irraa saamamaa jiru. Uummati daa'imti jalaa gudeedamuu jirtu. Deeggaraa waraana bilisummaa Oromoo jechuun maatii qabsaa'otaati jechuudhaan uummanni dararraan akkasitti irratti deemu kun mannirraa gubatee gaaddisa mukaa jala taa'ee akaayii akaate fidee nuu kenna jechuudha. Yoo nuyyuu bira dhaquu dadha. Bakka akaate suni fidee achitti nuu geessa jechuudha. Kana humnaan gochaa jirraare. Humnaan godhaan jiru jechuudha. Magaalaalee godinaa keessaa. Magaalaalee handhuura biyyattii keessaa uummati yaa'ee deeggarsa dirree lolaatti kan nuu fidu
qawweenii miti jechuudha. Mee uffataan uffadhu kana laal. Uffata ati uffattu sun laal. Warshaa asitti oomishneenitu jira. Warshaan hin jiru bara. Kophee ofirraa qabdu laal. Warshaa asitti oomishneen hin qabdu. Bilbila kana laal. Kaatan maasa'uun hin jirtu. Kan haasaanii jiru kan. Warshaa oomishneentu jira. Moo ofii magaalaa dhandhee bitani. Si ajaa'ibaa beeki. Inni kun ummatichatu nuu fida. Maaliif qabsoo jaalateera? Qabsoo sanatti amaneera. Qabsoon kun siin galma geettedhee abdii nurratti horateera. Kanaaf jecha otoo du'u otoo ajjeefamu otoo manni irraa gubatu waan danda'u fakkeenyumaaf isa kana kaase beeki. Kanaa olitti wanni Oromoon godhaa jiru gadi inni yaada. Kanaa olitti wanni inni gochaa jiru. Sun waan qabsicha faana jiraniif, waan waa'een qabsoo sirnaan galeefiif, waa'een qabsoo sun yookaan haalli qabsoon itti deemtu sun galuufiin tasumatti miti. Hojii waraanni lafarratti hojjeteen jechuudha. Hojii siyaasaa waraanichi lafarratti hojjeteen dhugaa sabni sun qabu kaleessa eessa ture, har'a immoo eessa jira, borummoo garamitti deema. Aarsaa kaleessa kafale, aarsaa har'a kafalaa jiru, aarsaa boru kafaluuf ammoo xumuratti gochuun maaltu akka isarraa barbaachisu sana hojii siyaasaa lafarratti hojjetametu guddaa waan ta'eefi otoo diinni hamilee isa cabsuuf jecha rakkoo miidhaa akkasii irratti geggeessuyyuu hagadhaa cicheen waliin jira jechuudha ummatichi kun warri akkasitti waa dhiheessu maree uyyuu jedhe hidhanni isaanii warra dantaa wal ijaare sanarraa fagoo miti jechuudha. Warri Oromoo fakkaatanii warri maqaa Oromootiin waa daldalan kun jechuudha. Beeki namoota waraana bilisummaa Oromoo kana duratti woboo kiyya asiin bahe achiin bahe jechaa ture suuraa daandii piroofaayilii godhatee lola daandii lolaa ture sana viidiyoo garagaraa qawwee inni hiike garagaraa poosti gochaa ture warra sanaan beekamtii argateetu Oromoon bilisoomeera jechaa jira siin jechuu jira bara. Yookaan Oromoon bilisoomeera bira darbee waraana bilisummaa Oromoo keessatti jaaldaandiin jaalataa jaalsabaayif jibbaa beeki. Warra akkasiisuun jechuudha. Lakki jaaldaandiin nama gaarii nama qajeelaadha. Jaalsabaayif sirrii miti siin jedha. Lakkii sabaayif nama qajeelaadha nama sirriidha. Daandiitu sirrii miti siin jedha. Warri akkasitti waa godhu kun waa sirraa dhabee akkasitti maqaa si balleessa. Akka daandiin itti deemu suni akka kaayyoo fuututti deemaa jira daandii yoo taate. Fedhii isaatti bu'a yoo ta'e daandiin jaalatu jechuudha. Akkasii miti qabsoo ka geggeessinu waan namni na jaalatu fan hojjedhu hin jiru. Nama jaalachiisuuf nama gammachiisuuf jecha wanni an godhu hin jiru. Otoo nama gammachiisuuf nama of jaalachiisuu waa hojjenna ta'e jechuun akka namni nu jaalatu. Sabuma kana iyyuu ilaale Oromoo atiin. Oromoo gammachiisuuf qabsoon nu goonu dhugaa silaa dhabe sana argatee akka inni gammadu barbaanna malee dantaalee xixiqqoo tokkoon Oromoon gammadee akka inni mirqaanuuf qabsoo godhaan jiru. Yoo akkas taate 2018 bilisoomnee irraa jedhaa turan jechuudha. Oromoomti har'a qabsootti jiru. Oromoon har'a qabsootti jiru kuni bilisoomnee irra ijoollee dhiisaa galaa qabsoo kana jedheen turre. Irra caalaan namaa jechuu bara. Irra caalaan sabichuma qabsoo gaggeessaa jirruufi kuni lakkaa dhiisaa bilisoomnee jirra. Lolliin barbaachisu koottaa nuun hin jenne. Gammachiisu nama gammachiisu manaa baane yoo ta'e abbo Oromoon lakki nutti mufatin jennee yaanee galuu dandeenya bara. Haati tiyya gali naan hin jettu. Haati kee gali siin hin jettu. Abbaan kee gali siin hin jedhu. Nama gammachiisoo ta'e abbo haati kiyya nan mufachuu irra jedhee qabsoo dhiisuu nan danda'a. Qabsoo dhiisuu dandeettaatis. Abbaan kiyya nan mufachuu irra jedhee qabsoo dhiisuu dandeettaa jechuudha. Jaala kiyya qabsoon gochaa jirru qabsoo nama gammachiisu dantaa nama dhuunfaa guutuutii miti jechuudha. Dantaa nama dhuunfaa guutuutii miti. Akki namaa ta'u naan ta'u. Akki anaaf si'ii ta'u ammoo akka kaayyoon jettu anaafati bakka itti waliin buunuyyuu hin qabnu argiteerta. Iddooma itti wal tunnuu hin qabnu akka kaayyoon inni nurraa barbaaddu sanatti yaana waan ta'eef. Inni otoma daandii kana waliin yaanu dirree malolaa kanatti bara. Daandii kana otoo waliin yaanu, otoo waliin wareegamnu, otoo waliin madoofnu, otoo waliin dheebonnu xiqqooma tokko xiqqoo dantaa dhuunfaa xiqqishuu tokko gaafa kaayyootti dabalu si wal dhaba jechuudha. Si wal dhaba. Wal'amni namni dirree kanatti beeke baluun akkas na tolchee baluun akkas na tolchee deeme jedhu kun dantaa dhuunfaa wayii qabsootti dabalee kijibaa jechuudha.
Dantaa dhuunfaa qabsootti yoo dabale akkamitti waliin deema daandii? Akkamitti waliin deeman? Bifa sanaan fagartee dhufanii namarraa haasa'uunfaa jira. Haasa'uunfaa jira. Warra akkasii sanatu humnaan namarratti waa fe'anfaa jedhee akkasitti yaada sammuun isaa kun. Maali boo humnaan gartee waa nama fudhachiisuu otoo ta'e humnaan nama waa fudhachiisu Miniliikitu Oromoo Itoophiyaanummaa fudhachiisee Oromoon falmii tokkollee hin geggeessu jilbiifatee Itoophiyaanota waliin jiraata ture bar. Oromootu habashummaa fudhata ture bar. Humnaan waa nama fudhachiisuun otoo ka danda'amu ta'e nuyi miti. Maali gaafa impaayarri Itoophiyaa ijaaramtu Oromoon wareegama xiqqaa kafale? Waan isa jiilchuu xiqqaatu irratti ta'e hin danda'amu jechuun akkasiisu. Nuyi sichi qabsoorra jirruu miti mootummaan iyyuu sana gochuu hin danda'u. Hin dandeenye illee jechuudha. Hin dandeenye illee jechuudha. Yoo jaalate ammoo ummati kun yoo jaalate haga du'a lubbuutti wanni duuba isa deebisu hin jiru. Haalli nu keessa jirullee hin kanu. Haalli nu keessa jirullee sunumaa bara. Maal Oromoo abdii kutachiisuuf ajjeechaan humnaa oli ajjeesanii awwaala dhoogganii otoo nami ijaan laalu waraabessa nyaachisuun. Ajjeesanii ibiddaan gubuun. Argitee? Ajjeesanii boo'icha nama dhoogguun hin boo'inaafi jechuun sun abdii kutachiisuufi bara. Humnaan yaada isaanii sana irratti fe'achuufi bara. Warri bilchiginnaa kun haga impaayera kana carraa bulchuu argate. Waan xiqqaa godhe Oromoo kana. Maa fudhachiisanii re? Fudhateera re Oromoo. Otoo fudhateera ta'e maal nyaadhee sitti haasa'u jira nama. Maal nyaattee natti haasoftate? Dhakaa nyaachuu jirra. Muka nyaachuu jirra. Sun gartee galanni warri asiin dura qabsoo godhaniif haa ta'u warratu gartee haga kophee nyaachuu haga baala nyaachuu keessa ture malee aniifati nyaata gartee filannee iyyuu nyaanna. Filannee iyyuu nyaanna galanni uummata Oromoof haa ta'u dhugaa sitti maali. Otoo mootummaan humnaan waa nama fudhachiisachuuf isa kana sii kaasuu jira barri riphee lolaa miti. Lolaan akkamitti humnaan waa nama fudhachiisa isaa inniyyuu akka itti deemuu qaba jechuudha. To'annoo kam jala galfattee achitti humnaan uummata waa fudhachiisna nuti. Kaambii wayiitti rarree achi walii qabnee humnaan qabsoo fudhachiisna. Kanaafi wanni akkasii tokkollee hin jiru. Oromoon jaalatee qabsoo godhaa jira. Kanurraa fagoo jirullee kanutti dhiyoo jirus. Jaalateen waliin qabsoo gochuutti jira malee yaadii addaa yookaan ammoo yaadii sobaa Oromoon hin jaalanne Oromoon hin feene nurra feene hin jiru. Jalqaba bar bilisummaa isaa tiffachuuf Oromoon lolaa ture. Yoom dhalate dhaabii kun? Bilisummaa isaa tiffachuuf jalqaba Oromootu ofirraa lolaa ture. 18 duwwaa irraa akka seenaan jedhutti haga hadda guyyaa nu jirru kan haga gaafa bilisummaa Oromoo 73 dhalatutti bifa garagaraatiin qabsoon godhamaa ture sun bilisummaa ofii tiffachuufi bara Oromoo. Walabummaa isaa tiffachuufi bara Oromoo. Mirga hiree ofii sana ofiin murteeffachuu sana tiffachuuf ofiin of bulchuu sana tiffachuufi barka wareegamaa ture. Jalqabayyuu wareegama inni kafalaa ture sana jechuudha. Yoo maniifatti itti himne. Maanaafsituu lakki Miniliik sirna hamaa sirratti ijaaruu as deemuu jira loli jedheeni warri adda dhalatee jiru kun. Ajaa'ibaa. Uummata akkasiisan keessaa dhalannee qabsoo godhaa jirra. Qaraayyuu wamanni kaleessa yoo otoo nuti hin dhalatin itti ture sana toora qabsiisneef. Toora qabsiifneef nuu itti jirru kana inni lubbuu nuu du'uu barbaada jaala akki humnaa warra dhiisiiti. Nuu du'uu barbaada nu dura. Adda sochiin diinaa tokko yoo jiraate jilbii yoo niitoorkiin dite qaamaan fiigee dhufe sitti himaa bara. Diinni achi yaate akkasii yaa'uu jirti jedhee sii himaa bara fiigee dhufe. Sangaa qonnaa dhaabee hin beela'ee mucaan kun jedhee nyaata sii fidaa bara. Argiteerta. Oomisha isaayyuu dhaabee nyaata sii geessa dhugaatii sii fidaa. Suniif inni biyya ambaa jiruu fi biyya keessa jirullee qaami humnaan fedhii keenya irra fe'anne hin jiru. Gaafiin Oromoon kaleessa iyyuu qabu amma laal nama gaafachuutti dhufe bara. Eenyummaa kaleessa qabu sana irraa mulqama. Abbaa biyyummaa kaleessa qabutti irraa fuudhama. Bilisummaa yaada akka barbaade ibsachuu sa'aatii fedhe bahee sa'aa fedhe galuu sanatti irraa ka'ee
Sana gaafachuu jira sun ammoo siin argadhaadhe abdiin irratti horatee nu faana deemaa jira jechuudha ummatichi. Nu faana deemuutti jira jechuudha. Sanaafi warri akkasi kaasu sun warra gara gubbaatti sii kaase sana jechuudha. Waa daandii irraa dhaban. Gaafa waan akkaataa daandiin itti barbaadu daandiin irra deemu sanatti ta'uufii didee namni wama fedhe haasaa jechuudha. Wama barbaade haasaa. Sanaafi wanni jiru akkas jiraa siin jechuuf jaala kiyyaa. Ummatichi aarsaa guddaa nu jala kafale jechuudha. Hanga silaa qabsoon irraa feetuu olittiyyuu waa hojjechuu jira Oromoon dhugaa dubbachuuf. Galata isaa lubbuu kenneefii jiraami. Wanni biraa otoo jiraate lubbuu ka caaluyyuu kennuufiif qophii jechuudha. Lubbuu kennuufi kiyyayyuu akka xiqqootti ilaalaa qaba. Wareegama sabnarra nu waliin kafalaa jiru kana jechuudha. Lubbummaan kenneefiyyuu xiqqoodhaa laata wanni sanarra jiru jira jedhee yaada jechuudha. Isa otoo ilma isaa ajjeesanii reeffarra dhaabatan asumaan hulluuqee nyaataa dhugaatii sii fidu kun in ulfaata jechuudha. Lubbuun kennineefiyyuu gahaa miti faayidaan. Wanni biraallee otoo jiraate kennuufiif qophii. Sun maaltu akkas nu taasisa? Akkaataa inni qabsichatti fudhatee obsaaf murannoodhaan jabinaan uf kenniinsa guddaadhaan qabsoo faana deemaa jiru jechuudha. Sana qawween oofaan jirru bu'uuruma gaafii inni kaleessa qaburratti nulleen dhaabbannee innis nu jala deemaa jira. Wanni humna jedhu sun lafarra hin jiru. Akkaataan maan itti ibsan iyyuu nama ajaa'ibaa jechuudha jaala kiyya. Akkasii xumure jaala kiyya fayyaa ta'e. Guddoo galatoome waan bal'aa kaastee egaa dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya maree ajajaa woboo zoonii Kibbaa waliin taasisaa turre gara goolabaatti geessaa jirra. Gaaffii tokko kaasee walitti deebine nagaa dhaammanna. Egaa waan uummata keenya haala kanaan kaasteettaa waan qabatamaa lafarra jiru gaa atillee beektaa anis kanan beekuudha. Isa kana uummanni keenya qabsaa'onni hayyoonni qabsoo bilisummaa Oromoo kanatti xumura gochuuf akkamiin woboo waliin hiriiruu qabu daranuu kana keessatti yaadaaf dhaamsa ati qabdus yoo jiraate namoonni hojii hojjetamu kana yeroo waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbatan waan argan iccitii argan qabatanii waan qabatan kana immoo deebisanii bor haalota adda addaatiin akkuma qotuu qaste waan adeemsa hojii kana gadi baasee olola miidiyaa gochuun akkaataa garaagaraan qabsoo bilisummaa Oromoo irratti ololuun bu'aansaa akka inni uummataaf hin taane qabsoo kanaaf hin taane beekee qabsoo kana bira dhaabbatee isa dhumaaf wareegama kafalamaa jiru kana dhaabuudhaa fi akkamiin woboo cinaa dhaabbataa woboon qabsoo bilisummaa Oromootii fi daawaadha qoricha jettee qorichi kun dhugumaatti dhukkubsataa Oromoo dhukkuba gabrummaa jedhamu kana bakka akka kaasuuf akkamiinuu hiriiruu qabaa waliin ta'uu qaba woboo waliinii qaamoleen walitti kaasne ka jedhurraa yaada kennuu qoodiiti ni goolamna. Ayyee bareeda jaalladhan digaawwanni jalqaba gaa Oromoon roga jiru kamiiniyyuu qabsicha tumsuu fi qabsicha deeggaruu fi gaafiin Oromoo kun akka salphaatti akka deebii argatuu fi waan qaburra amma fakkeenyaa fi Oromoon reefuu jechaa jirru suni jechuun biyya kana keessatti waliin jiru jechuudha. Addatti humna isaatiin qabeenya isaatiin haga lubbuu isaatti nu biraan hafne waan godhuu danda'u godhaa jira jechuudha. Waan godhuu danda'u godhaa jira. Waan godhuu danda'u sanallee akkaataa itti nu daandii buusne irratti waa godhuu jira Oromoon. Akka isallee miine akka innillee miidhamnetti jechuudha. Icciitii waan jetteef isa kana kaasaa jechuudha. Akka miidhaan isarra hin geenye deeggarsa nu godhu sanarratti sochiilee deeggarsaaf geggeessu keessatti uummati biyya kana keessa jiru kuni fafni kamiyyuu akka sammuu dannetti laafina isaatiin jechuu kiyya akka sammuu dannetti akka inni qabsoo deeggaruu hubannoof barnoota kenninaaf jechuudha. Barnootaaf hubannoo kenninuuf sanaanii nageenyummaa isaa tikfatee nageenyummaa kennallee tiksee icciitii ofiillee eeggatee kennallee tiksee qabsicha tarkaanfachiisee keessa jiraannee har'a geenye jechuudha.
keessa jiraannee guyyaa har'aa kana dhaqqabne jechuudha. Inni biraanii uummata nurraa fagoo jiru hayyoota hedduu qaba jechuudha Oromoon, beektota hedduu qaba jechuudha Oromoon, Profeesara hedduu qaba, Doktora hedduu qaba, Injiinara hedduu qaba jechuudha. Ogeessa siyaasaa hedduu jira, ogeessa diinagdee hedduu jira, ogeessota bal'aa qaba jechuudha uummati kun. Akka ogeessota qabu sanaan ammoo qabsoo waa buusneerra hoo jenne gartee keessa deebinee illee of ilaaluun barbaachisaa dhugaa dubbachuuf. Ilaama wal qeequu miti beeki jechuun bu'aama buusneerra dhaabbanneeyyuu hagni silaa Oromoof beekumsa qabnu waa gooneef sun ni xiqqaata. Kun dhugaa lafarra jiru jechuudha. Mucha muchaa bahee aannan ta'aadha Oromoon jechuun aannani horii 2, 3, 4, 5 irraa elmamee kuufamee ro'oo ta'a jechuudha. Sanaaf mucha muchaa baatee aannan taatee jedhanii ammallee gingilchaan ija ijaan buusee waan qulqulluu nyaata wayii gaddabarsaa mitiire. Qabsoon kun woboo qofa irratti hirkachuu hin qabu. Kana 100% itti amanna jechuudha. Woboo qofa irratti hirkachuu gaafa jedhu woboo irraa qofa taa'anii waa eeguun barbaachisaa miti. Woboo qofa irraa ta'ennee waa eeguun barbaachisaa miti. Daandii waraanni bilisummaa Oromoo naa ta'a jedhee sirreesse. Siifillee hin ta'a jedhee sirreesse. Amma waan nuu ta'a jennu qofa miti kan hojjennu jechuudha. Nuufillee akka jaarmiyaa siyaasaatti adeemsi ittiin uummanni tokko ijaaramee beekumsa isaa qabsoo gumaachuu adeemsa akkasiitii jennee waan lafa keeyyannuu qabna jechuudha. Beekumsa isaatiin qabsoo kana waa gumaachee qabsoo kana ceesisuu danda'u jennee waan lafa keeyyannuu qabna. Adeemsa ittiin diinagdee uummati kun walitti qabee qabsoo ittiin tarkaanfachiisuu danda'u adeemsa akkasiitii jennee waan lafa keeyyannuu qabna. Adeemsa waraanichi keeyyate sanaan ala otoo hin bahin adeemsa sana keessatti walitti dhufee beekumsa qabuun, dandeettii qabuun, humna qabuun qabsoo keessatti hirmaannaa guddaa godhuu qabaa uummati Oromoo kun. Keessattuu hayyoonni warri carraa barnoota barachuu argatan. Warri carraa barnoota barachuu argatan yoo jedhu amma barnoonni kuni siyaasa irratti saayinsiin deeggaramtee waa'ee siyaasaa ibsita. Saayinsii siyaasaa barattee jechuudha. Waraana irratti saayinsii waraanaa barattee waa'ee waraanaa ibsita. Tika irratti saayinsii tikaa barattee waa'ee tikaa ibsita. Akkuma sun carraa waa barachuu argateera namni amma dooktorri Profeesarri kun. Inni siyaasa irra baratee daandii ittiin gahummaa siyaasaa sana gumaachee mooraa Oromoo gabbisuu danda'u, mooraa qabsoo Oromoo gabbisuu danda'u suni abaa woboon keeyyatee jira jechuudha. Daandii keeyyatan sana waan sana gumaachuu danda'u. Ogeessi diinagdee tokko saayinsii diinagdee sana baratee diinagdee irratti gorsa namaa kenna jechuudha. Diinagdee irratti karaa sitti agarsiisa jechuudha. Inni sun daandii sanaan ta'uu danda'uu qaba. Naamusa dhaabni sun keeyyateen ta'uu danda'uu qaba. Amma hojii qofa miti kalaallamu bara. Daandiin dirree lolaa kana taa'ee hojiin inni hojjetu naamusaa fi kaayyoo naamusaa abaa woboon ala baa yoo ta'e hojiin inni hojjete cufti sirrii miti jechuudha. Karaa malee hojjete qaba. Karaa malee hojjete jechuudha. Naamusa ittiin hojiin hojjetamutu jira bara. Naamusa ittiin nyaannu jiraami. Naamusa ittiin haasaanii jiraami. Naamusa ittiin rafantu jiraami. Naamusa ittiin deemantu jira. Wanni cufti kan naamusa hin qabne hin jiru jechuudha. Naamusa sana keessa yoo deemanii waldhabni hin dhufu jechuudha. Naamusa sana keessa yoo deemanii burjaajjiin hin dhalatu jechuudha. Fakkeenyaaf naamusoota hirribatu naamusa qabaa siin jedhee jira. Rafuuf naamusatu jira. Naamusa raftuun. Naamusa ittiin deemtutu jira. Naamusa nyaattuuntu jira jenne. Fakkeenyaaf mucaan tokko yookaan jaaldaandiin naamusa hirribaa yoo cabse balaatu sarra gahaa jechuudha. Naamusa hirribaa yoo jenne siree irra dhaqee ciisee siree gubbaa ciisee nyaata nyaata yoo ta'e yookaan bishaan dhuga yoo ta'e bishaan sun yookaan nyaanni sun balaa irraan gahaa jechuudha. Naamusa nyaataati amma wanni kun. Naamusa hirribaati jechuudha nyaataa otoo hin ta'in. Naamusa hirribaattu cabee hirriba keessatti nyaati nyaatamu otoo mugaatiin itti jiru nyaata nyaate nyaati fe'ee si ajjeesuu danda'a jechuudha. Balaa biraa irraan gahuu danda'a. Suniifi naamusoota silaa jaarmiyaan keeyyate sun naamusa sana abboomamuudhaan waliin deemuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Naamusa sanaa yoo waliin deemne
naamusa sana yoo hojii hojjenne hojiin nu hojjenne illee gatii qabeessa ta'uu danda'a. Hojiin nu hojjenne illee gatii qabeessa ta'uu danda'a. Maaliif akkas jenna? Hojiin hojjetamu kamiyyuu naamusa hojiin ittiin hojjetamu sanaan ala bahuu danda'uu hin qabu. Yoo naamusa sanaan ala bahee bu'aa bu'u caalayyuu gaagaatii waan sanaan dhufuutu guddaadha jechuudha. Suniif hayyoonni keenya biyya ambaa jiranii fi biyya kana keessa illee jiranii daandiilee ittiin hayyuun tokko hayyuun ijaarame kun bu'aa qabsoo buusuu danda'u jaarmiyaan kun lafa kaa'ate sanaa abboomamuudhaan naamusa sanaan nu gargaaruutu sanarra jiraata jechuudha. Naamusa sanaan nu waliin deemuu danda'utu sanarra jiraata jechuudha. Inni biraan jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo naamusni ittiin waa hojjennu sun ulfaataa ta'e jechuun fudhachuun nutti ulfaate. Naamusa sana jala hiriirree waliin deemuun dhibe. Yookaan ammoo nummaan waliin hojjennuyyuu yoo hanqina agarsiisne. Fakkeenyaaf yoo an hanqina agarsiise adeemsa jaarmiyaatti waliin deemaa jirru sana keessatti yoo an hanqina agarsiise yookaan ammoo jaaldaandiin hanqina agarsiise. Hanqina daandiin agarsiise sun daandii mattaasa'uun baay'ee barbaachisaadha. Wanni ulfaataa nama nu saalfachiisu namni jaaldaandiitti mufate tokko jaaldaandii irraa miidiyama bahee dubbachuun suni aada malee jechuudha. Jechuun keessaan waa walii himuu danda'uun baay'ee barbaachisaadha. Keessaan waa walii himne keessaan dogoggora jiru sirreeffannee qabsoo sana furgaasuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Malee naamusa sanaan ala baanee oluma kaaneeyyuu jaalabaluun akkas na tolche jaalabaluun akkas tolche jennee yoo ka haasofnu ta'e miidiyaa irratti jechuudha. Sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti jechuudha. Kun ijaarsa otoo hin ta'in diigumsallee fiduu danda'a jechuudha. Diigumsallee jechuudha. Ijaarsi akkam? Ijaarsi rakkoo jiru sana walitti himuu keessaa wal hubachiisu. Balaan silaa an uume sun akka qabsoo naafisuu danda'u balleessuu danda'u san naa himu anillee sii himu waan walii himne sana irratti walirratti quufu wal jala hiriiruudha jechuudha. Wal jala hiriirree walii waa tarkaanfachiisu. Mee fakkeenyaaf qabsoorra jiraanis qabsoorra jirtaatillee dantaa qabsoo irratti wal dhaba humnaa olii ta'ee naafsi wanni wali buusu hin jiru. Naafsi wanni wali buusu hin jiru. Dantaa waloo kennatu nurraa sharafamuu jira. Wareegama ifatti kafalaa jirruutu dhoqqee dibachuu deema. Hojiin an hojjedhu dogoggorri an hojjedhu qabsoo kana xurii dibu. Qabsoo kana laamsheessu yookaan qabsoo kana balleessuu danda'u naa himanii akkaataan itti diduutu hin jirre jechuudha. Akkaataa itti didduutu hin jirre jechuudha. Akkaataa itti didduutu hin jiru. Maaliif jennaan waan tarkaanfatu barbaadda waan ta'eef. Waan qulqulluu hojjechuu barbaadda waan ta'eef nama akkasitti dhihaatee rakkoo jiru dadhabina jiru sii ibsu sana hin jibbitu jechuudha. Suniif Oromoon tokko hayyuullee haa ta'u namni bira yeroo komii tokko yookaan ammoo hanqina tokko jaarmiyaa irratti agartee jaarmiyaa sana keessaan qeequu fi keessaan itti haasa'uu aadeeffachuu danda'uu qabdanii. Diidatti baanee diina keenya irratti wal xiqqeessuu, diina keenya irratti wal komachuu, diina keenya irratti wal arrabsuun suni aadaa ta'uu hin qabu. Waan akka malee nu saalfachiisu jechuudha. Waan akka malee nama saalfachiisu kana keessaa bahuu danda'uu qaba hayyuun Oromoo. Diida bahee wal arrabsuu, wal komachuu, wal qeequu keessaa bahuu danda'uu qaba. Keessaan dhufe wal haasa'uu danda'uu qaba. Keessaan dhufe hanqina jiru sana. Waan namatti hime sana ammoo yookaan ammoo waan himaniif sana namitti quufee walirraa fudhatee qabsoo sana furgaasuu danda'uu qaba jechuudha. Dantaan sabichaa sharafamuu hin qabu. Dogoggora an uume yookaan dogoggora ati uumtuuni dantaan sabaa sharafamuu hin qabu jechuudha. Qabsoon sakandii tokkoofiyyuu dhaabbachuu hin qabdu. Kanatti amannaa jechuudha. Sanaafi hayyoonni keenya naamusoota reefu jenne sana jalatti akkaataa gartee dhaabii biyya ambaa kanarratti illee itti waa ijaaraa turetu jira jechuudha. Akkaataa biyya ambaa kanatti waa ijaaraa turantu jira. Akkaataa itti ijaaramaa ture sana keessatti naamusoota barbaachisu sanaan walitti dhufa
ga'ummaa qabdan, beekumsa qabdan, dandeettii qabdan sana walii gumaachaa nu tumsa. Woboo qofarraa waan eegina. Maal jechuun inni kun? Wal hubannaan jiraachuuma qaba. Wal jala deemuu, walii abboomamuun dirqamuma ta'a qabsoo kana keessatti. Ammallee walii quundhuu beektaa? Waan daandiin hojjetatuma daandiin jiru quundhuufitu narra jiraata. Walii quundhullee qabna jechuudha. Gahumsa waraanni bilisummaa Oromoo qabutti waraana bilisummaa Oromootii quundhuutu irra jiraata hayyuun keenya. Gahumsa hoogganni waraana bilisummaa Oromoo qabuun waraana bilisummaa Oromootii quundhuutu irra jiraata hayyuun keenya. Yookaan uummanni keenya jechuudha. Laafina waraanni bilisummaa Oromoo qabu keessaan qeequutu irra jiraata hayyuu keenya. Hanqina hoogganni waraana bilisummaa Oromoo qabu keessaan qeequu danda'utu irra jiraata hayyuu keenya uummata keenya jechuudha. Malee adeemsi amma gartee dedeemu namni oluma ka'ee diida keessatti bahee tokko lamaan nama maqaa yaamee komatu sun sirrii miti, sirnallee miti. Nama taajjabsiisa. Taajjabbii akkasii sana keessaa bahuu danda'uma qabna. Uummaticha ceera keessaa baasuu fi hayyuu fi beekaan Oromoon qabu naamusoota reefuu kakkaasne sanaa fi ijaarsa jaarmiyaan aboobo waa bu'uurfate sana tumsuu danda'u, ijaarsa sana jabeessuu danda'u, ijaarsa sanarratti ammoo akka reefuyyuu kaase suni hanqina yoo hoogganni qabaate hooggana keessaan itti himu. Ga'umsa hoogganni qabuuf quundhuufii danda'u, ga'umsa miseensi qabuuf quundhuufii danda'u, akkasuma hanqina qabnuufillee nu qeequu danda'uun gaarii jechuudha. Nu qeequun barbaachisaadha jechuudha. Karaa kamiin ta'uu qaba inni kun? Keessaan ta'uu danda'uu qaba. Bifa duula fakkaatu tokko, bifa olola fakkaatu tokkooni waa'ee jaaldaandii bahee haasa'an yoo ta'e akkaataa inni daandiin itti narraa hubatutu hin jirre jechuudha. Nin hubatu daandiin narraa waan sun. Daandiin narraa hubachuu ka danda'u hanqina inni qabu yoo dhufeen keessaan himeef narraa hubachuu danda'a jechuudha. Hanqina an qabu daandiin naa himuunsaa yoo keessaan dhufee naa hime irraa fudhadha jechuudha. Bifa duula olola fakkaatuun daandii waa'ee kiyyeeyin haasaa yoo ta'e irraa fudhachuu hin danda'u jechuudha. Otoo hanqina aga barbaadeyyuu qabaadde sammuun sii fudhachuu dhiisuu danda'a jechuudha. Hanqina aga barbaadeyyuu qabaatte suniifi ijoon dubbii hanqina jiruuf keessaan koottaati walitti haasaa. Nutti haasaa hanqina nuti qabnu keessaan. Hanqina akkasii jira, hanqina akkasii jira. Haa sirreeffannuu qabsoo irra hin jirtu. Qabsoof akkasitti irra jirti jennee nutti haa himamu. Hin sirreeffanna jechuudha. Hin sirreeffanna. Kanaafi keessattuu hayyuu waan akkasii irraa qooda fudhachuun iyyuu baay'ee nama ceersa jechuudha. Hayyuun keenya waan akkasii irraa qooda fudhachuu iyyuu hin qabu sila. Hayyuun hayyuu waa malee hayyuu namaan hin jedhan barattee umrii kee hedduu gubdee aarsaa gootee hayyuu jedhamta waan ta'eef hayyuu waa maraa ta'uu sirra jiraata bara. Hayyuu waa mara namni tokko ati hayyuu eegis hin jedhan hayyuu waa maraa ta'uutu sirra jiraata. Hayyuu waa maraa ta'uutu sirra jiraata. Suniifi hayyuu waa maraa taatanii rakkoon yoo jiraate rakkoo sana bilchina bifa qabu. Bifa namni ati timtu sunillee sirraa fudhachuu danda'u tokkoon keessaan itti himuu aadeffadhaa jechuu barbaadeeti jechuudha. Malee haalli bifa duula fakkaatuun deemu kun sirnaa miti. Akka waan gartee loluma fakkaata jechuudha. Bifa lola fakkaatu tokkoon yoo ati deemtu ta'e akkamitti hanqina kiyya sirraa fudhadha re'anii rakkoo. Sanaafi daandii qajeela rakkoon tokko fakkeenyaaf yoo rakkoon tokko dhalate rakkoo tokko furuu yoo barbaadde rakkoo dhalate sanaafi qabbanaa'uutu sirra jiraata jechuudha. Gadi buutee rakkoo sana ibsuutu sirra jiraata jechuudha. Malee yoo rakkoo sana lolaan ka ibsitu ta'e namni sulleen si loluu danda'a. Miira ati qabdu namnillee qabaachuu danda'a beeki. Fakkeenyaaf mana tokko yoo ibiddi itti boba'ee ibiddi gubaa jiraate mana sana gaazii itti jisitee dhaamsita moo bishaan itti naqxee dhaamsita? Bishaan itti naqanii ibidda mana gubaaru sana irraa dhaamsan malee gaaza itti naqanii jechuudha. Amma rakkoo qaba jaarmiyaan jettee yoo akkasitti asiillee achiillee miidiyaa irraa sooshaal miidiyaa irraa dubbatta ta'e akka nama mana gubataa jiru sanatti gaaza naqanii akka manni gubatee dhumatu godhuuti jechuudha. Malee mana gubataa jiru sana ibidda bishaan itti naqanii dhaamsuu miti jechuudha inni akkasiisu.
sanarraa uftisuu danda'uu qaba hayyuun keenya. Akkasitti deemanii qabsoo furgaasuun danda'anii qabsoo furgaartu sanatti iyyuu gufuu ta'uu danda'a adeemsi akkasii sun jechuudha. Haala amma yeroo keessa jirru kana keessatti namni bifa sanaan gartee bahee wal xiqqeessuun nama saalfachiisa jechuudha. Kanaaf adeemsa akkasii suniin walitti dhuftanii caayaa tokko jalatti fedhiin Oromoo tokkumaa beeka. Fedhiin Oromoon qabu tokko fedhii Oromoon qabu takkattii sanarratti du'aa jirra nullee. Fedhii takkatti Oromoon qabu sanarratti wal dhaban qabnu yoo ta'e ilaalaal fedhii tokkotti Oromoon qabu bilisummaaf walabummaa sanarratti wal dhaban qabnu yoo ta'e wanti xiqqishuu irratti wal dhabnee baanee diida irratti wanni haasofnu sun fedhii tokkochi Oromoon qabu sana gufuu ta'u akka ta'e illee dagachuun barbaachisaa miti jechuudha. Waan bu'uura ta'e tokko irratti eega walii galle wanti xiqqaa irratti wal dhabuu iyyuu hin qabnu jechuu barbaada. Argiteerta akkas jechuu kiyya gama biraati. Bu'uurri wanni nuti barbaannu bilisummaa, walabummaa, birmadummaa biyyaati. Kanaaf Oromoon itti cabe kaleessa haga har'aatti. Sanarra waliin dhabnu yaada jechuun yaaduma gartee fedhii daandiin qabuuf an qabu irratti aniif daandii yoo waliin buune waa'ee qabsoo haasa'uun nurra hin jiraatu. Aniif daandiin dhufnee miiruma fedhii irratti wal dhabnee sana waliin haasofnee salaamata wal fuunee wal biraa deemuutu nurra. Eega wanni bu'uuraa sanarratti rakkoon hin jiru ta'e. Eega wanna bu'uuraa sanarratti kan walii gallu ta'e. Amma namni achiin siqee qaasiin ammoo waa'ee bilisummaa haasa'a bar. Asiin siqee waa'ee walabummaa birmadummaa haasa'a. Yoo akkas ta'e maaltu asii oofee namni waa'ee bilisummaa walabummaa diida biraa taa'ee haasa'atu nama dhiba bar akkanaaf isa kana sii kaasa jaalakiyya. Waan sanarratti eega kan walii gallu asumatti haa oofnu hojii sana. Irreelleen arma jira. Irreen guddaan ittiin bilisummaaf walabummaaf birmadummaan sun argamu kunoo diida kana jira. Wanti xiqqaa hojjechuu dandeenyu nu ammoo irree kanatti haa dabalannu yaada jechaa jirra bar waan biraatii miti. Irree biraallee haa uumamuu yoo rakkina hin qabu waa'ee irree biraati uumuu miti. Irree biraa uumuuf irree kana jabeessuun barbaachisa. Irreen biraa uumtu sun ammoo daandiidhuma kanarratti yoo ta'e akkam irree namni nuu dubbiin hin galtuuf jechuudha faalla. Sanaafi wanti xiqqoo irratti wal dhabne waan bu'uura hin taane sana dhiisuu danda'uu qabnaayyuu kaayyoof jecha iyyuudha. Kaayyoof jecha wanti xiqqoo tokko irratti aniif daandii yoo wal dhabne kaayyootu caala waan ta'eef dhimma sana naasa'u daandii irraa. Dhimma sana narraa naasa'u jaal daandiin jechuudha. Hayyuun keenyallee akkas ta'utu irra jiraata beeki. Eega bilisummaa walabummaattiin amanaa waraana bilisummaa Oromoon jaalata ta'e dogoggoraan uume sana iyyuu narraa haasa'uun isarra hin jiraatu. Keessaan natti muuyyuu qaba malee. Keessaan natti muuyyuu qaba jechuudha. Keessaanuu natti mee yoo an sirrachuu iyyuu dide. Keessaan natti mee yoo anuu sirrachuu yoo dadhabee kaayyoo irratti sirrii daandii sirriirra deemuutti jira. Akkaataa aniif inni itti walaasofnu walii galuu dadhabe yoo ta'e callisee illee jiraachuun iyyuu qabsoo tokko bara. Dhiisnee iyyuu callisee daandii biraa ofirraa taa'uun iyyuu qabsoo guddaadha jechuudha. Sababa haasaan kiyyaaf kee walitti hin urgoofneef jecha aniifate jaarmiyaa diiguu qabna. Akkasii miti hojiin qabsoo. Haasaan kiyyaaf kee adeemsa hojii keessa heger walitti urgaa'uu danda'a. Hojii hojjechuutti yoo fuuladeeffannee adeemsa imala hojii goonu sana keessatti yaadi kiyyaaf kee walitti dhufuu danda'a waan ta'eefi hojii oofuu irratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha namni yeroo waliin muufatu jechuudha. Yaadii walii galuu dhiisuu danda'a. Amma afaan anaasa'u kun barsii ta'uu dhiisuu mala. Afaanumti Oromoo anaasa'u kun sii galuu dhiisuu danda'a. Haga inni sii galuuf takkaa tattaafachuutu sirra jiraata malee ammuma lafaa kaatee afaan Oromoo kee sirrii miti yoo naan jette gartee hin ta'u akkasii miti. Maalaasaa mucaan kunii jettee na dhageeffachuu qabda takka irra deebitee dhageeffattee sii galuu danda'a afaan Oromoo anaasa'u jiru kuni. Malee takkumaan sirrii miti afaan Oromoo taasisaa jirtu naan jechuun qabu. Namni akkamii warri qabsoo waliin geggeessu jechuudha. Warri qabsoo waliin oofu. Hojiidhuma qabsoo tarkaanfachiisa jedhee aan hojjechuu jiru lafarratti. Sirrii ta'uu dhiisuu danda'a yoo ati ilaaltu jakeetiin. Maal hojjechaa jira sii galuu dida hojiin kun. Ani ammoo sirriidha jedhee itti amanee hojjechaa jira. Ati itti amanuu didda yeroo kana. Mormiitti hin dhufin. Adda baafadhu ilaale hojii sana. Maal hojjechaa jira mucaan kun?
Jaalli kun maal dalaguu jira? Takkaa hojii isaa sana adda baafachuuf yaali malee lafumaa kaatee hin loolini. Warri qabsoo keessa waliin jiru jechuu kiyyaa jechuu kunis. Qabsoo keessa warri waliin jiru warri fedhii takkatti qabu suni yeroo xiqqoo haalli namni deemu namaa galuu dadhabee nama laalan takka. Laaltee waa adda baafatta jechuudha. Eega adda baafatte ammoo dhuftee isattuu himta. Diqqoo akkaataan itti ati deemaa jirtu kun naa galee hin jiru. Mee akkam naa ibsii jedhi. Sitti himaa jechuudha. Sii gala yeroo kana. Namnumti rakkoo qabsoo irratti dhufee waliin haasa'ee otoon fudhatiin adda ba'u hin jiru jaaldaandi. Maaliif jennaan waan santi waa walooti fedhii bu'uuraa sabichi qabaataa ture waan ta'eef beeku. Dhuftee walitti dubbattee bakki itti wal dhabduutu hin jiru. Bakka itti wal dhabdee ati gargar fe'attee deemtutu hin jiru jechuudha. Gara dhaqxuutu hin jiru waan ta'eef. Wal hubata namni. Sanaaf ijoon dubbii kiyyaa maaliidhaa? Waan bu'uuraa irratti yoo walii galtanii waan xixiqqa gartee yaada namaa irratti wal dhabdee baatee waan akeeka bu'uuraa irratti namaa walii galtu yookaan ammoo jaarmiyaa sanaan walii galtu sana irratti gufuu hin ta'inaa. Yoo wanni sun hubatamuu dadhabe ammoo takkaa mee dhaabbadhaa laala. Takkaa dhaabbadhaa laala waan jiru adda baafadha. Yoo dhaabbattanii laaluu keessatti waa hubattanii adda baafattanii isiinuu taatee namichaanillee haasaan keessa walitti urgaa jechuu baruu dhufe. Yoo wanni sun sii galuu baate ammoo akka reefuu jenne sana dhufnee keessaa walitti himnee adeemsa waan deemamaa jiru sana walirraa hubannee qabsicha furgaasuu danda'uutu nurra jiraata. Roga dandeettii qabnuun jechuu akka reefuu kaasne sana inni dippiloomaasii irratti ga'umsa qabu yaada isaa gumaachuu. Inni seera irratti siyaasa irratti ga'umsa qabu siyaasa irratti yaada isaa gumaachuu. Inni diinagdee irratti ga'umsa qabu diinagdee irratti yaada isaa gumaachuu. Inni tika irratti ga'ummaa qabu tika irratti ga'ummaadhaan inni yaada gahummaa qabu sana gumaachuu danda'uuma qaba qabsoodhaaf jechuudha. Gumaachuuma qaba. Garuu rakkoon waliin qabnu ka bu'uuraa yoon ta'in akkasitti walirraa baanee haasa'uun aada maleedha. Isa kana keessa deebinee uf laaluu danda'uu mallee waan jedhu kaasaa fayyaa ta'e jaalladha. Jaala kee guddoo galatamii egaa dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya kabajamoo kan isin hordofaa turtan arraata biyyoolessa Oromiyaa irraa qophii addaa turtii ajajaa waboo zoonii Kibbabaa Jaalsabaayif Galgoo waliin haala waliigalaa qabsoon bilisummaa Oromoo akka zoonichaatti akka waliigala Oromiyaatti aabaa waboon bara 2025 keessa dabarsee gufuulee milkoominaa haala ijaarsa uummataa fi olola PPF kanneen PPdhaan qacaramanii geggeessan maal akka ta'e akkasumas uummanni keenya tokkoomee haalota garaagaraa dhiisee hayyoota dabalatee akkamiin waboo cina dhaabbate qabsoo kana goolabuu qabaa ka jedhu nuuf qoodee maqaa dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenyaanii Jaalsabaayif Galgoo guddoo galatoomi. Galatooma ulfaadhu jaaldaandii atiis fayyaa ta'e lafa nagaa naa ooli jaalati. Ayyee qopheessee isiniif dhiyeessuun ogeessota arraata biyyoolessa Oromiyaa waliin kan isin waliin ture anis daandii Elamooti. Kanarraa asirratti goolabnee jirra. Fuuldurasii ajajoota zoonii qondaaltota waraanaa miseensota koleejii raawwachiistuu fi kanneen qabsoo bilisummaa Oromoo dirree irraa geggeessaa jiran yaadota garaagaraa dhimmoota haala barbaachisu irratti qabannee isiniif dhiyaannee uummata keenyaaf ifa barnootas akka kennan ni dhiyeessina. Guddoo galatoomaa horaa bulaa deebanaa injifannoon uummata Oromoof. Waloo mandiinatti jabaannee abdii dhabsiisaa abdii dhabsiifne.